kallattii garaagaraatiin tamsaasni keenya akka isin bira gahuudha kan isinitti himuu barbaanne. Gama TikTokii obbo Jawaar Mahaammadiinis gama kiyyaatiinis tamsaasni keenya kun kallattiidhaan isin bira gahaa jira. Gama YouTubeetiin hordofuu barbaadan gamanaan isin bira gahaa jira. Kallattii barbaadaniin hordofuu dandeessu. Har'a mariin keenya banaadha. Keessummoota baay'eedha qabna bilbilaan kallattiidhaan kan hirmaatanii. Keessummoota kanneen bilbila gaafa marii bilbilaatti ceenu bilbila kan isin beeksifnu ta'a. Bilbilli kun har'aaf qofa dalagaa. So namoonni baay'een gamasiin nu argachuu dandeessu. Gama WhatsAppitiin bilbiltanii nu argachuu dandeessu. Obbo Jawaar Mahaammad yeroo keetiif galatoomii baga nagaan dhufte. Baga nagaan karaa warra TikTokanaan Adega sistema no walid dabalu deemna. Wanni beena naman beetu suuta baranna daawwattoota keenyaan dhiifama gaafanna baga walid deemna. Itiin gama sirraa jiraan fakkaate deemuu dandeenya. Ayyee haa ta'u kallattiidhuma garaagaraatiin akka hawaasa bira gahuuf irraa haasofna. Dhimmi kun TikTokiin sarmee gama kanaatiin aad hin ta'u waan ta'eef namoonni baay'een gama siimaa walitti hin daballe jechuu danda'u. Walitti makamuudhaaf baay'ee ulfaata. Sooftiweerii baay'ee wanta ta'an kan inni fayyadamanii. Kanaaf yamma kanneen isaaf gama kanaan isin bira gahuu barbaanne namoonni baay'een kallattii garaagaraatiin nu eegaa turtan mariin keenya amma eegaleera. Obbo Jawaar tibba darbe kana guyyaa muraasa dura atis gama Feesbuukii keetiitiin laayivii baatee dhimma tokko uummata biraan geessee turte. Dhimmi suni dhimma ijoo ta'eetidha kan uummata biratti irra deddeebiidhaan haasa'amaa darbe tibba kana. Egaa dhimmoota kana bal'inaan har'a irraa kaasnee dubbannaa hawaasni keenya maal yaada uummanni keenya maal jedha yaada maal qaba asirratti waan jedhu hawaasarraa yaada ni fudhanna. Yaada deeggarsaa haa ta'u yaada mormii haa ta'u yaada kallattii garaagaraatiin jiru hawaasni keenya akka nu biraan gahuu fi kallattii kanaan namootaaf balbala bannee kan irraa haasa'utti jiru. Mee jalqaba walumaa galatti dookumentiin dheengadda ati kallattii garaagaraatiin uummata biraan geessee fi irraallee gadi baatee haasofte deeqaa muraasatti. Walumaa galatti namoonni baay'een gama bilchiginnaatiin jiranii kun beekaadha dookumentii kana baasnee akka irratti mari'atan jedhanii haasa'u. Kun immoo lakki dookumentiin kun sobadha jedhu lakki kun immoo dookumentii kana Jawaar kan mormaa jiruu fi waanuma ofiisaatiif irratti hin hirmaanneef yoo ta'e malee dookumentiin kun dhiibbaa Oromoo irratti yookiin immoo dantaa Oromoo irratti dhiibbaa qabaateetii miti waan jedhu kaasu. Achirraati walumaa galatti raaflee waan tokko nu jedhiiti ijoodhaan keessaa ba'an. Egaa dookumentii lama kan dhiyaate dookumentiin tokko ka ifatti baafne ka Oromiyaa bifa haaraan bulchiinsa naannoo Oromiyaa caasaa haaraan ijaarra kan jedhu kan lammaffaa ka ejjennoo paartii bilchiginnaa qabatee marii biyyoolessaa irratti dhiyaachuudhaaf jedhamee kan Adaamatti koreen hojii raawwachuu koreen giddu galeessaa paartichaa irratti mari'achuudhaaf dhiyaate lama. Beekati isaa erganii osoo hin beekne isaa erganii maaniif hin hirmaanneef illee haa taatu there is a public interest. Kun waan hiree uummata miliyoona 44 jedhanii garii miliyoona 60dha somewhere around there hiree akka uummata Oromootti hiree uummata ammasii akka uummata Itoophiyaatti hiree uummata miliyoona 130 olii affect waan godhuuf irratti mari'atamuu qaba. There is overwhelming public interest in this document. Kan itti argadhee fi maali isaan qoratanii irraa hagayanii garuu akkaataa akka malee illeen haa dhufu dhimmoonni as keessatti hammataman akeeka imala qabsoo uummata Oromootii fi uummatoota Itoophiyaa waggoota 50-60 dabran deeman irratti jijjiirama guddaa kan fidudha. Hiree biyyi tun gara fuulduraa uummanni kun gara fuulduraa qabu irratti dhiibbaa guddaa kan qabudha. Pozitiif ta'uu danda'a, negatiif ta'uu danda'a. Irratti mari'achuun dirqama. Amalli sagaleen kee baay'ee xinnaadha jedhu obbo Jawaar sagaleen kee hin dhagamu hin dhagamu hin dhagama garuu baay'ee xinnaadha. Wayyaani ayyee regardless of what dhimmi kun dhimma biyyaatii fi dhimma uummataati. Wanti tokko dhaabatuu qaba Itoophiyaa fi Oromoo jidduuttis. Imaammanni when we say policy kun policy oli we're talking about constitutional amendment waa'ee heera mootummaa jijjiiruuti kan haasa'u jiru. Heerri mootummaa wixineen dhiyaatee sadarkaa adda addatti uummanni bulleessee irratti wal falmee irratti walii galee irratti tadiraadareeti kan
gara seera jijjiiramuu qabu. Waan paartiin tokko koree jiddu galeessaa isaatitti icciitiidhaan dhandhaaree biyya irratti fe'uu danda'u miti jechuudha. Duraan akkanaa danda'amuu ni danda'ama amma garuu hin danda'amu. Bara teknooloojiin jabaate kanatti bara dammaqinni keessattuu mooraa siyaasaa Oromoo hedduu ol ka'e kana keessatti icciitiidhaan waan tokko dhandhaarree icciitiidhaan bilcheessinee itti feena taanaan waan hin taanedha jechuudha. Kanaaf irratti mari'atuun barbaachisaadha. Anis saniifin fuudhee dhiyeessee akkuma yaadatu hoggaan dhiyeessu toltu famtuu isallee dhiyeessine qabxiilee 4 gurguddoo irratti yaani dhiyaatee jira. Constitutional amendment akka heera jijjiiruu irratti tokkoffaan waa'ee federaalizimiin amma jiru kasabdaneessaa kun akka jijjiiramu yaadni dhiyaatee jira. Lafti hanga ammatti bara baaroo tumsaatiif zagayyaas fa'aa irraa kaasee hanga ammatti mootummaan lafti kan mootummaaf kan uummataati yaada jedhu ture. San keessa darbamee har'a garuu sadarkaa lafti kan dhuunfaa akka taatuu fi mashat malawwatti akka gurguramuu akka dandeessu piraayivetaayizii akka taatu yaani dhufee jira. Magaalota gurguddoo Dirreedawaa fi Finfinnee dabalatee sadarkaa federaalaatti akka jijjiiraman kan jedhu dhufee jira. Sirni bulchiinsaas Prime Minister irraa gara Presidentiitti yaa jijjiiramu yaani jedhu. These are very very important fuulduree biyya saniitiif. Kanaaf mariidhaaf dhiyaachuun isaanii barbaachisaadha. Nutis har'a waan silaa isaan godhuu qabani waan kana silaa godhuu qabu paartii biyya bulchutu gadi ba'ee uummata wajjin waan kana ifatti irratti mari'atee yaada fudhachuu qaba ture jechuudha. Waan silaa isaan godhuu qaban nuti waan gooneef nu galateeffatamuu qabna malee hedduun isaanii nu galateeffataa jiru. Waltajjii dhoorgamanii achitti ukkaanfamaniiti kan jirani. Kanaaf gammachuu qaban waan kan dhiyeessuu keessatti yatta. Tole gaariidha. Mee amma dubbiiwwan marii gara kallattii hawaasa biraatiin osoo hin gahini dhimmoota kanarratti hanga ta'e si waliin mari'annee hawaasnis yaada isaa akka irratti kennatu yaada kee irrattis dabalata yaada kee kan mormus ta'e yaada kee deeggaru hawaasni akka irratti yaada kennachuuf kallattii ni banna. Sana dura garuu qabxiilee ijoo afran qaan sanarratti yaada gabaabaa kaaseetiniin si biraan gahaa gama kamiinidha kan dhiibbaa qabaatu kan jedhudha. Dura Oromoodhaaf lafti isaa lafee isaati sanarratti achirra haa eegallu. Egaa kana dhaadannoo obbo Baqqalee Garbaa yeroo dheeraadhaaf irraa dubbachaa turanidha. Lafti keenya lafee keenya yeroo manneedhaa jiran sanas waan sanarratti baay'ee dubbachaa turanii. Oromoonnis eegasanii sana duras lafa isaatiif waan baay'ee aarsaa guddaa kafalaa ture. Lafti chirichaaruudhaaf dhiyaachuu wanti jedhu kuni ni jira jechuudha. Lafti chirichaaruudhaaf dhiyaachuu wanti jedhu kuni Ndagama sagalee kiyya. I think TikTok irratti sagaleen koo addaa jiru irratti fakkaate amma dhagahamaa jira. Anatu miyuutu godhee ture dhiifamaa akka isin hin jeeqnee fi da'uuf kalchaa warri gama TikTokiin hordofaa jirtanii sagaleen gamaa gamanaa guulatti dhufe akka walirra kunneefiin miyuutu godhee ture dagadhee. Gaafii tokkoon kaasaa fi jiru obbo Zawaarii namoonni gama kanaan hordoftanis akka nu dhaggeeffatanii fi ajandaalee ijoo afran kaan keessaa waa'ee lafaati irratti qabxii ijoo si kaasuu barbaada. Lafti chirichaaruudhaaf dhiyaachuun yookiin immoo lafti gara dhuunfaatti deebi'uun isaa dhiibbaan inni qabu maali warra jedhamtu jiru. Lakkii dhiibbaan inni qabu guddaadha. Darbuutu deebisee gabara darbuuti as waa'ee lafaa fooyya'aa fi jabaachaa dhufee lafti kan qonnee bulaa fi horsiisee bulaa ta'ee uummanni keenya irraa badhaadhaa ture malee waan dhabeen qabu waan jedhan kaasu. Baala abbaatummaa deebisaa waan jedhu immoo ati kaastagaa birooti. Gama kaaniin immoo demoogiraafii biyyaa warreen jijjiiranii jiru. Yaada kana akkamitti wal simsiifta? Badiin inni fiduu danda'u maaliin? Dhimma kana narra na caalaa warri beeku warri yeroo dheeraadhaaf qorannaa gurguddaa irratti godhe waan jiraniif gara fuulduraaf feertee akka irratti mari'achiiftuun barbaada. Qabsaa'onni waan san gaafsan godhanis hayyoonni waan san qoratanis gama seeraatiin haa taatu gama seenaatiin haa taatu gara diinagdeetiin gara ekoonoomiksiitiin warri qorate baay'ee jira. Yaaduma dimshaasha sii kennuudhaaf jalqabuma lafti maaliif ka dhuunfaa akka hin taane dhoorkame? Lafti akka hin gurguramne maaliif dhoorkame? Historical background qaba. Lafti land tiller takka mareen laraashuu wanni jedhamu kun wanni ka'eef maali? Sirna fi udaalaa jalatti qonnaan bulaan keessattuu uummanni gara kibbaa jiru Oromoos dabalatee lafa irboofsiisoo ture sirna abbaa lafaati ture. Sirna abbaa lafaa kana keessatti lafti namoota muraasaan warra aangoo qabuu fi qabeenya qabu muraasaan qabamee uummanni irra jireessi sadarkaa ashkarummaatitti irboofsiisoo safaraa waan tureef lafti qonnaan bulaaf haa taatu jedhan. Lafti qonnaan bulaaf haa taatu jedhan hin dhiifne zagayyeen faan baaruun faan. Qonnaan bulaan kuni seeraan lafa kennitee fi yoo calliftee itti dhiifte dureessi kaleessa saameetis maal godhees callaa harkatti qabate
yoo qonnaan bulaan kun akka gurguru hayyamtuuf taate bifa adda addaatiin gaafa qonnaan bulaan kun waan adda addaatiin rakkate lafa kana deebisee mallaquma kaleessa saamee kiisha kaayate saniin deebisee fudhachuudhaan qonnaan bulaa kana ciisanyuma kaleessatitti deebisa. Lafti qabsoo guddaadhaan harka qonnaan bulaa seente tun deebitee baatiidha. Okay. Sanii as jijjiiramni gurguddaan dhufee jira. Itoophiyaan, Oromiyaan sadarkaa lafti odoo kan dhuunfaa taatu taate qonnaan bulaan hin miidhamne irra geenye irraa kaja'u kun mari'atamuu danda'uudha qaba. Yaada kana yaadadha gaafa gaaddisa hooggansa Oromoo irra turre mariidhaaf akka dhiyaatu akka yaadatti abii dhiyeessaa ture. Hayyoonni gurguddaan hoogganoonni keenya bakka jiranitti jechuudha. Odoo wanni sana hin gahin wanni sun diigame jechuudha. Kun silaa bullaa'ee mari'atamuu qabu ture akka hayyoota biyyaatitti akka hooggansa siyaasaatitti. Maal ta'uuf deemasti fakkaate akka amma laallutti fakkeenyaa fi maqaa liizii jedhuun maal taate wayyaanee jalatti warri wayyaanee seera mootummaa godhan lafti akka hin gurguramne godhan. Haa ta'u garuu luuppoolii itti fayyadamuudhaan maqaa liizii jedhuun lafa naannoo magaalaa naannoo Finfinnee naannoo Adaamaa jiru kana mootummaan qonnaan bulaa irraa fuudhee gurguraa ture. Imagine yoo bilisa kan gootu taate waan waggoota 20 kana qonnaan bulaa Finfinnee naannoo saniitti irra ta'e sadarkaa Oromiyaatti maltiplaay godhuu deemtaa jechuudha. Sadarkaa baadiyyaatti dhalatteetitti. Haga ammaa kan mootummaan gurgurachaa jiru, dallaalli gurgurachaa jiru lafa magaalaa mana irratti ijaaruudhaaf, warshaa irratti ijaaruudhaaf kan gurguramaa jiru. Lafa baadiyyaa gaafa akka gurguramu kan hayyamtu taate qonnaan bulaan xindii takka xindii lama qabu kuni hiree akkamii qaba ka jedhu waan irratti mari'atamuu qabu. Waan qorannaa guddaa gaafatu, waan marii guddaa, dibeet guddaa gaafatudha. Ani akka jennaatti maan dhufin ka jedhu miti. Garuu osoo hin bullaa'in iccitiidhaan galma keessatti bilbila namoota irraa guuranii Ripablikaan gaardiidhaan marsiisanii mariin goone jedhanii istaambaa chaappaa irratti hidhanii deemuudhaaf deeman kun dogongora guddaadha yaadeen qaba. Gaariidha obbo Jawaar, egaa dhimma kana kallattii garaagaraatiin kan kaasnee irraa dubbannuudha kan ta'u irra deddeebiidhaani. Namoonni baay'een waan kana kan jedhanii waa'ee lafaatiin wal qabatee jechuukooti. Lafti keenya gurgurannees ittiin jiraannees waan barbaanne gochuu dandeenya. Abbootiin qabeenyaa lafa gatii gahaadhaan nurraa bitanii qonnaan bulaan keenya immoo waan isa fayyaduu fi waan isa hin dhiifne sirriitti beeka. Ummata keenyas akkuma saawwaatti lakkaa'anii yookiin immoo akkuma yaaduu hin dandeenyetti lakkaa'anii lafa gurguratee qonnaan bulaan keenya hin buqqaa jedhanii qonnaan bulaa dura deemanii natu si beeka jechuun kun sirrii mitii waan jedhu namoonni kaasan jiru dhimmoota kana warreen deeggaran jechuudha. Nama keenya akkuma homaa hin yaadnetti lafa isaatti gaafa barbaade gadi baasee gurgurachuu qaama danda'u godhanii dhiyeessuun kun sirrii mitii hanga sirrii dirqiidhaan lafa qotee bulaa irraa fuudhee gurguruutti cehu labsaminitti qotee bulaan waan isa fayyadu qoonqoo ijoollee isaa cufee lafa gurguruutti hin cehu waan jedhu kaasu. Mormii kanaaf deebiin kee maali? Agarreerra barnaannoo Finfinneetitti. Keessattuu eega sirni kun dhufee booda maali kan jedhame. Falmiin ture qonnaan buloonni Finfinnee keessa jiranii fi naannoo Finfinnee keessa jiran lafti haga tokko kennamuufii qaba jedhamee nabbaa riizootaa maal waan jedhamu tokko dhufee ture yaadatta. Dallaalli maal godhee uummata kanarra deeme yoo mootummaan irraa saamuu gaafa dhoorginu dallaalli irra deeme gatii rakishaan akka gurguratan godhe. We have seen it. Maaliif namni biyya keenya hiyyeessa. Mallaqa xiqqoo yoo bira kan qabdu taate gaafa rakkate rakkoo adda addaa keessa seensanii araada adda addaa keessa seensanii bifa adda addaatiin saamame naannoo Finfinnee practically agarree jirra. Is there a guarantee wanni kun boqojjiitti akka hin taane? Is there a guarantee kun dambidoolotti akka hin taane? Baaletti roobetti akka hin taane gaarantii qabnaa. Waa'ee uummata tuffachuu sana osoo hin ta'in uummata sossobanii kan yaaduu qabnu dureeyyii biyya keenyaa qofa miti. Seerri takka baatee bara dabree yaadatta irraa soofnee turre. Seerri lammiileen biyya alaa qabeenya horachuu danda'an jedhu. Arabni dhufee lafa teenya irraa guurratee yoo deeme yoo warri mireeta. Riskiin isaa sirriitti assas godhamee jira. Kan jedhu irratti ilaaluudha. Yaadni amma ati kaafte bareedaadha. We should debate that. Qonnaan bulaan keenya sadarkaan konfidensii isaa, sadarkaan bilchina isaa, sadarkaan security isaa
bakka yoo fedhellee yoo karaa taate lafa qindii isaa gurguratee hin deemu. Kanaafuu eegumsa mootummaa isa hin barbaachisu. Eegumsa heeraaf seeraa isa hin barbaachisu. Lafa isaa yeroo barbaadetti haa gurguratu yaadni jedhu sanii nu baasamu hin baasu kan jedhu. Ammas konkuluud godhuun barbaadu dhaga'uun barbaada an ogeessa lafaatii miti. Ogeessota dhaggeeffachuun barbaada. Wanni hangammaa Itoophiyaa fi biyyoota biraa irratti namoonni qoratan kanan laale garuu sadarkaa sanitti waan konfidensii naa kennu miti. Kana wal qabatee hayyoota birootis kallattii garaagaraatiin kan irratti affeerree irratti mariisifnu ta'a. Egaa namoonni baay'een dhimma kana irratti yaada kennatan akka jiranii fi eenyatti namoota kana akka simbiraan geenyu waadaa isinii galuu barbaadna daawwattoota keenya. Kana wal qabatee viidiyoo tokko si agarsiiseen gaafii si gaafadha obbo Jawaar. Viidiyoon kun direct sumaan wal qabataa viidiyoo kanarratti waan ati dubbattutu jira. Viidiyoo kana wal qabatee wanta tibbana bahan kana keessaati wanta ijoolleen daree dhawaan shawwadame wal dhawutu jira. Egaa mee viidiyoo kana walumaan dhaggeeffannee haa deebinu. Warri gama TikTokiitiin hordofaa jirtanii sagalee akka dhaggeeffattaniin isin affeera. Viidiyoon dheeraadha. Kallattii garaagaraatti iddoo garaagaraatti dubbattee adi magaaluma nan jirutti kan dubbatteen fudhadhe keessaa sanuma mee haa dhaggeeffannu. Sponsored. Namni gosa fi wayyaan irraa sharrii baratteeti irra baratte. Waa jaaruu hin danda'an, waa diiguu, waa balleessu. Opidoon dur wayyaan itti argata jenneemi jarana sheexaanatu argata galaltee yeroo tokko. Bar Oromoo tana keessa bakka hundatti beektaa dur kan qabnu Wallagga, Shawaa, Arsii maalimi amma balbalatti ibidda nama qoqqoodu barbaadu jirani. Kanaaf irreefu waa'ee afooshaa san ifee gaddaa isiniin jee. Hamma dandeessanitti afooshaa tanaas hamma dandeessanitti gosarraa baasaa maqaasii. Afooshaa Haramaayaa jaan afooshaa alaatii miti. Afooshaa Gaara Cilaaloo jaan afooshaa Sheedamaatii miti. Hamma dandeenyetti even Oromiyaa restructure goona amma booda miti. Wallagga, Arsii, Shawaa, Harargee kan jedhu jijjiiruu qabna. Because it has emerged as a political identity. Garami jijjiirra maqaa gaaraatti jijjiirra. Godina Gibee, Godina Gannaalee, Godina Walal. These artificial things politically emerge godhee jiru. Godina Arsii kajoos maal kajoo jijjiiru maqaa gosaatii fi maqaa political identity uummate kana ni jijjiirra jechuudha. Viidiyoon kee kanadha. Namoonni baay'een viidiyoo kana hin argan jedhee naaf dadha. Gama keenyaanis YouTube irratti YouTube bakka miidiyaa irra jira. Achirraa argachuu danda'u. Tibba kana gola jedhanii wanti isaan gadi baasan kuni kana wal fakkaata. Kana duras iddoo biraatti kuni dheenyadha kan dubbatte. Kana duras bara 4-5 dura waan kana dubbattee turte. Har'a maaliif mormitaa namoonni jedhanii viidiyoo kana gadi baasanii si gaafatanii dhimma golaatiin wal qabsiistee wanta ati kaaste kunii fi wanti amma gadi ba'e kun garaagarummaan isaa maali? Ati maal jechuu barbaadde? Isaan maal fidanii jennaan mormuutti kaatee gaafii yeroon si kaasuu barbaada. Laal maal seete sababa qoccoola qabsoo Oromoo keessa turerraa qabsoon laaffatuun naafatuun irraa ka'ee murnummaan biqilte. Murnummaan kun immoo bifa gandaa, bifa naannummaa kana qabachaa eegalte bara wajjuma dhalte jechuu dandeessa. Kan irratti yeroo baay'een dubbachaa ture. Rakkoo gandummaan tun eessaa eegalte, akkamii as geesse, balaan isii maali, akkamii irraa akka jedhu. Yeroo jalqabaatiif kanneen waan kana irratti barreeffamanii dhiyeesse bara 2006. Amata 20 irraa bara san dhalachuu keetuu mooji. Amata 20 irraa walgahii qorannoo Oromoo walgahii Oosaa irratti dhiyeesse. Namni keenya waan akkana kan dubbachuu barbaadu sensitive ammallee xiqqoo desensitized ta'ee jira. Bara san akka taabuutitti ilaalan mana galee namuu wal hamataa garuu waltajjii irratti waan akkanaa haasa'an turanii gaafa dhaqee achirra dubbadhu xiqqoo rifaatu ture. Baruma itti aanee waggaa 2 booda biyya waggaan dhaqee yeroo sana ittiin Kabbaadulatu pirezidantii ture. Qondaalota walgahii yaadnan dhiyeesse tokko ture. Naannoleen siyaasa keenya keessatti eenyummaa sub identity horatan. Keessattuu qabsoo Oromoo keessatti
adda bilisummaa Oromoo keessattis dhaabbilee biraa keessattis saba identity national identity qabna. Parochial yookiin immoo localized identity qabatanii collective identity keenya wajjin wal dorgomuu eegalan jiru. Namely fakkeenyaaf Arsii, Wallagga, Shawaa fi Harargee kan jennu kun immerge godhee waan jiruuf akkamiin manage goona waan jiru kan yeroo baay'ee itti yaada ture. Kanaaf wanni ani baruma sanirraa kaasee jiru hamma danda'ametti tokko godinoonni maqaan isaanii already hiikoo siyaasaadha. Hiikoo bulchiinsaa bira dabre, hiikoo ji'oogiraafii bira dabre, hiikoo siyaasaa horatan maqaa sanarraa odoo jijjiirre. Maqaa sanarraa odoo jijjiirre. Lammaffaa immoo godinoonni tokko tokko immoo kan maqaa gosaatiin yaamamanii isaan illee odoo jijjiirre. Maaliif akka jijjiirru barbaanne yeroo ammaatti Oromiyaa keessatti gosti ol keessa faca'ee kan jiru. Gosti ol keessa faca'ee waan jiruuf aanaan tokko yookiin immoo godinni tokko hoggaa maqaa gosa tokkootiin kan yaamamu taate in and out group uuma. Kiyyaaf keessummaa uuma. Qabsoo sabaa tokko keessatti wanni godhamuu qabu eega gita bittaa alagaa irraa baate booda tokko imallummaan qabsoo sanuu ka ummata keenya walitti naqu. Hojiin qabsoo Oromoo sana bakka afuritti gulantaa bira dabarree amma shanaffaa jirra jee hoggaan dubbaduu adda addaa ta'an ture boqonnaalee shanan kana. Revival, reconstruction, implementation and ascendance to power, amma immoo democratization kan jenne kana. Keessattuu gaafa democratization itti geennu democratization need to speed up integration. Nation building biyya jaaraa ummata jaaraa waan jirruuf Oromoon tun across religion, across clan walitti makamaa integrate ta'aa akka deemu. Aadaaf balanni isaa wal keessa makamaa wal hidhataa addaan fagaataa golaan godinaan amantiin osoo hin taane wal keessa akka maku gochuu barbaachisaadha jechuudha. Fakkeenyaaf Taaddasa Birruufaa wanni dheeraa dhaqanii Islaamaa Kiristaana waliin qalchiisanii nyaachisan that was the beginning of integration. Yeah? So wanni anamma I think Calgary bakka tokkotti waan akkasii haasayaa ture. Wanni an jechaa ture waa lama. Tokko maqaalee godinaalee gosaan jiranii fi eenyummaa siyaasaa horatan kana maqaalee san jijjiiru. Lammaffaa caaseeffamuma kanaa'u wal keessa lallaaquu nu barbaachisa. Maaliif dhiyeenya kana bar dubbiin daangaa maal fakkeenyaaf ciqiciqii godina Booranaa fi godina Gujii jidduutti uumame as gara Harargee keessatti illee wanni jijjiira gara Arsii Shawaa jidduu wanni uumamaa dhufe tokko ni jira. Kana dhaamsuudhaaf restructure godhu. Laal warri wayyaanee nu sharranyaadha. Gaafa seenaa federaalizimii dhaabdu godina naannoo isii Dabuub zoon, Sameen zoon, Miraab zoon jettee keessa. Keenya garuu akkuma sirna gita biddaa duriitirra dhaalteetti itti fufsiifte jechuudha. Nummoo kana restructure godhuu qabnaadha. So restructure godhuu qabnu hoggaan jedhu maqaa jijjiiru caaseffama kanammoo wal keessa dha'u. Jarri kun maal godhee faallaa waan an jedhu godhan. Faallaa waan an jedhu maal wanni an jechaa jiru. Godinoota kana diinee wal keessa makuu qabnaa. Diinee wal keessa isaanoo maal godhan bakka Haayila Sillaasee fi Mangistuutti deebisan. Wallaggaan akka walitti ijaaramu Arsiin warri gosa Arsii gosa tokko bakka tokkotti bulchiin tokko keessa akka seenu warri Shawaa jedhamu gara tokkotti akka ijaaramu warri Harargee jedhamu gara tokkotti akka ijaaramu. The exact opposite of what need to be done at this stage of our national struggle. Sadarkaa kanatti wanti godhamuu qabu akkasii miti. Ani godinni maa diigamee miti godinni sirna heera mootummaa keessa hin jiru jijjiiruu dandeessa. Aanaas akka feetan restructure godhaa deemuu dandeessa. Wanni restructure godhuun waa lama gargaaruu qabaaf ta'u. Waa lama. Tokko ajandaa biyyoolessaa, ajandaa biyya jaaruu, Oromiyaa cimsuu, tokkummaa uummata kanaa cimsuu, political ajandaa keenya tarkaanfachuu we have a political agenda as a nation. Political projectii san cimsuu qaba. Lama efficiency, administrative efficiency takkaahu bulchiinsa saffisaa, tajaajila saffisaa uummataaf kennu irratti. Wanti amma isaan gola jedhan kuni gara lachuunu gadi baanee akka nutti haasaniin barbaada. Barreeffama sallaaleetiin jira. Wanni gola jedhan kuni wanni inni fayyadu argaan jiru tokko political integration ka jennuun uummata keenya wal keessa laaquu walitti hidhata uummata keenya daangaa alagaanii fi nummaan immoo qabsoo keessaa fi qabsoo asitti illee uumne kana daangaa kana daakuu qabna jechuudha. The ever solidifying borders between our people need to go away. Daangaa kana kan diigu osoo hin ta'in kan inumaayyuu heeraaf seera kenneefi diinagdee kenneefi Wallagga kophaatti gurmeessu, Shawaa kophaatti gurmeessu, Arsii kophaatti gurmeessu. This is extremely dangerous. Yoo kaayyoonsa
Uummata Oromoo kana tokkummaa isaa cimsuudhaaf walitti naqanne isaa kan cimsuudhaaf kan deemu taate kuni bu'aa faallaa qaba. Oromoo kan addaan fageessuudha. Lammaffaa administratively yookaan laalle taate immoo uummanni amma yeroo baay'ee godina gaafata. Maaliif godina gaafata? Fakkeenya maaliif Baaleen Bahaa uumame? Baaleen Bahaa kan uumame uummanni Baalee baddaa waan jibbeef miti. Uummanni Madda Walaabuu roobe narraa fagaattee dheeti kan achitti akka uumamuuf barbaade. Gaafa gola jootee immoo gurguddaa kana uumtu it also defeat the purpose of administrative efficiency. Amma warri Madda Walaabuu qarqara Baalee Bahaa suni Shaashamannee dhufuu eegaa jechuudha. Kun administrative efficiency illee fayyadu. Political program jechuun political agenda keenyas political agenda ugaan jedhu politika saba Oromoo kana kan wal qabate ka tokkummaan isaa cime ijaaruudha hin fayyadu. Administrative efficiency illee hin fayyadu. Wanni waan kana irratti waan kana kan dhageen keessan barreessee hin ture. Wanni gadi bahee dubbadheef wal cina waan biraatiin dhufe. Yaanni federalizimii sabdaneessaa kana diinee federalizimii ji'oogiraafiitti goona kan jedhan kan amma dura deemanii turan sunis saniif haala mijeessuu fakkaata kun. Maaltu kanaan wal qabatee dhufe fakkaate? Dur naannoo uumuudhaaf akka heeru mootummaatitti naannoon tokko bakka lamatti bakka kuusaa taatu walitti baquufis taatu haaraan uumamuudhaaf gaafiin House of Federationiif dhiyaatee House of Federationiin mari'atee ayyama kennee referendamiin godhee achi booda paarlaamaa dhufee approve godhee kan deemamu. Amma maal jedhame? Gaafiin paarlaamaaf hin dhiyaata. Paarlaamaan sagalee wayyaa baaniin dabarsaa pirezidaantiin mallatteessaa period. Kuni by the way Oromoo qofaaf miti. Saboota biraa keessatti illee jeequmsa guddaa waan kaasudha. Waan yoo kan itti deemu illee taate sirriitti bulleeffamee pros and cons miidhaa faayidaan isaa sirriitti ilaalamu qabu jechuudha. Dansa egaa gama kanaan gaafiin tokko kan ka'u walumaa galatti gola kan jedhamu kuni namoonni kuni Oromiyaa bittinsuudhaaf carraa kanatti yoo fayyadamne gaariidha waan jedhan kaasu. Gama kaaniin immoo lakkii bulchiinsa kallattii garaagaraatiin jiraantu ka'a Oromiyaan biyya ta'uudhaafuu bu'uura jalqabaa kan buusuudha. Golloonni amma ijaaraman kuni akka naannootti yoo guddatanii Oromiyaan akka biyyaattu yoo yaadamte maqaan Oromiyaa jedhamu kun jiraatee naannoon achi keessatti jiraatu akkuma amma naannoon kudha wayi biyyattii Itoophiyaa jedhamtu keessa jirutti Oromiyaadhaa gara biyyaatti ceessuudhaaf baay'ee tajaajila guddaa qabaata. Maaliif jeeqamaa namni keenya maaliif kana wajjin dhiphataa kan jedhan jiru. Kun immoo lakkii identitii tokkummaa Oromummaadhaa sana balleessanii gola golaan qoodanii goloonni kuniin Oromiyaa keessaa ba'anii naannoo gaafa ta'anii tokkummaa Oromummaa fi eenyummaa Oromummaa sana bittinsuutti kan deemaa jirudha garee kallattiin kunii kan jedhanii kaasan jiru. Ijjannoon kee maali yookiin immoo ilaalcha siyaasaatiin hiikkaan isaa maalidha? Asirratti. Ka duraa irratti amadannuudha. Wanni dho'isaan dhandhaaranii maaf dho'isaa ta'a? Maaliif iccitii ta'a? Waan uummata miliyoona hedduutimi? Waan fuulduree biyyaatimi? Maaliif iccitii ta'a? Hayyoonni biyya irratti amaratan, yuunivarsiitii keessatti itti amaratamu, sadarkaa gandaatti irratti amaratamu, miidiyaa irratti amaratamu, wanni iccitii ta'uuf hin jirudha. Waan kana amma qopheessanii maskaram irratti bara hojiitti hiikuuf deemanii. Waa'ee? Ka duraa amaratamuudha. Yaadni amma isaan jedhan kati kaafte kunis haa dhaggeeffannu kunis haa dhiyaatanii nu wajjin haa mormanii yookiin immoo ifiifuu haa dhiyeessanii. Duraa isaan haa dhiyeessanidha. Yaada kiyya dhiyeesseera. An kuni Oromoodhaaf balaa qaba. Itoophiyaadhaafuu balaa qaba wanni akkanaa kun. Wanni we're not talking in the vacuum. Waan waggoota 8 dabre kana godhamaa jiru. Garee gadi bu'ee kan Sheef Baddaa jedhee oofu. Anniyaa fi alajee uummata ijaaraa jiru. Kanatu waa'ee wanni nuti haasa'uu barbaada. What is their intention? Maaliif gocha isaanii irraa madaalla. Waggaa wanni tokko barreeffama qofa laallu. We read between the lines. Wanni guddaan isaan godhaa turan Oromoo jidduuttis haa ta'u saba salammoota jidduutti jeequmsa uummata kan turan. Amma akka ajandaatti gaaf dura gadaa baasan irra mari'anna. Wanni amma national dialogue ajandaa jedhanii baasan summii baay'ee of keessaa qaba. Waa'ee daangaalee waan jedhan gaafilee fakkeenya Sidaamaa fi Oromoo walitti buusuu waan danda'an jira. Somaalee wajjin walitti buusuu Oromoo daangaa hundaan walitti buusuu uummata kaan wajjin walitti buusuu waan qaqqabanii jira. San itti dhufna. Ammaaf garuu wanni jijjiirama Oromiyaa irratti illee Itoophiyaa irratti godhamuudhaan yaadamu iccitiin ta'uu qabu. It should be open for public discourse.
Wanti kuni Oromiyaa golaan ijaaruuni Oromummaa ni cimsaa. Tokkummaaf nagaa Oromoo ni cimsaa. Administrative efficiency takkaahu kenniinsa tajaajila ummata bira dhaqqabu irratti ni fooyyessa. Misooma ni saffisiisa hunoo kanaan takka takkaan lama sadiin jedhanii daataadhaan nu agarsiisuu qabanidha. Dansa egaa kana wal qabatee har'a daawwattoota kabajamtoota Tokkush Miidiyaa Neetwoork mariin keenya raaflii waan amma jiru kana gubbaarra dubbannee waan jiru irratti akkas yaadatti kennatanidha kan deemaa jirru detail isaa keessa deemnee yeroo biraa sirriitti kan isin wajjin mari'annu ta'a har'aaf garuu yaada kanneen kaasnee akkasinis yaadatti kennatan akka gaafis gaafattaniifidha gubbaarra deemnee gaafiidhuma lama tokko gaafachaa jira mata dureewwan ka'an afran irratti obbo Jawaar ammas mata duree birootis keessa akkuma duratti jennee gara hawaasaatti deemna waan ta'eef marii hawaasaatti deemna waan ta'eef hawaasni akka yaadatti kennatu gaafii gaafatu gara si dabarsuu kootiin dura gaafileewwan ijoo ta'an kanneen keessaa lamatu nuufaa lamaan sana ijoo tokkoon si gaafachuu barbaada. Tokkoffaan Dirreedawaa fi Finfinnee Oromiyaa jalaa baasuu mata duree jedhu qabataniitidha kan deemaa turanii jettee dhingadaraa dubbachaa turte. Namoonni kuni Dirreedawaa fi Finfinneen Oromiyaa jalaa ba'uun isaanii naannawa Oromoo naannawa sana jirus magaalatti galchanii sabni tokko magaalota kanneen keessatti Oromoon doomineet saba birootiin ta'ameetidha kan deemaa jiru. Demograafii magaalaa jijjiiruu irratti bu'aa guddaa qaba. Fakkeenyaaf Finfinneen shaggar dabalattee yoo akka naannootti ijaaramte Oromoon olaantummaa qabaataa magaalaa sana bulchuus abbaa biyyummaa itti gaafachuufis rakkoon qabu. Dirreedawaanis akkasuma kana dura kan Somaalee wajjinis akka uummanni walitti bu'u godhamaa ture uummata Somaalee wajjini. Naannoo sana kan jiru hawaasni keenya yoo itti dabalame naannoo ta'ee Oromummaa tokko keessatti calaqqisaa olaantummaa Oromootu dhufaa gaafiin abbaa biyyummaa kan Oromoo gama saniis deebi'uu danda'a warreen jedhanii kaasan jiru. Especially warreen dokumentii kana deeggaranii fi gama mootummaatiin jiran gaafii ijoon isaan kaasan kanadha. Ati immoo dheengadda Oromiyaa gargar qoqqooduu kukkutuu fi cicciruutti keessa ajandaan tokko kanadha jetteetidha kan mormii cimaadhaan ibsaa turte. Yaada kana akkamitti wal simsiista? Projektii Shimallis haasa'u tokko jira. Oromoo magaaloomsuu waan jiru. Urbanizing Oromoo which I accept waan gaarii. Uummanni keenya yeroo dheeraadhaaf saba garaagaraatiin magaalarraa dhiibamee ture. Wantoota qabsoo Oromoo kana firiinsanii jijjiirama 2018 finne kana bu'aa akka buusu godhan keessaa tokko waa sadii gurguddaadha. Tokko qubee afaan Oromoo dhufee namni afaan ofiitiin barachuudha. Lammaffaan Oromiyaan uumamtee birookiraasiin Oromoodhaa uumamuudha. Sadaffaan Oromoo magaalaatti galuudha. Faallaan ta'u gaafa magaalota wayyabaa Oromiyaa irraa murtee jechuun caasaa Oromiyaadhaan wal qabu gaafa irraa murtee yaada wanni ta'uu qabu daangaan jidduu baduudha qaba malee daangaan jidduutti daangaan bulchiinsaas haa taatu political boundary'n haa taatu physical boundary'n baduudha qaba malee jidduutti tolfamuun I miss it. Akka dhufanii naa himaniin barbaada. I want to hear it. I want to hear their perspective. Akkamitti magaalota lamaan kun magaalota handhuura Dirreedawaan handhuura bahaa biyyattiiti. Finfinneen handhuura jiddu galeessa biyyattiiti. Magaalota kanarraa godinaalee irraa murtee yoo baafte tokko Oromiyaa bakka lama murtaa san qofaa miti. Sadaffaa yaadu uummata magaaloomsuu jedhu kanaawu kan daangaa itti tolchuudha. Namni baruu nama dura waa'ee boqonnaalee qabsoo irratti barreesse irratti teebila tokko kaayetiin ture. I think 84tti namni Oromoo magaalonni namni Oromiyaa keessa namni magaalota keessa jiraatu parsantii 7 ga'u ture. By gaafa nama waan san qopheessu I think 2012 akkasitti gara parsantii 40tti ol siqee akkasitti deemaa dhufe magaalota keessa namni jijjiirraa daddabalaa dhufe. Sun maaliif ta'e push factor magaalonni hostile turan uummata keenyatti. Hostilitiin suni namni afaan ofiitiin haasa'uun bulchiinsi wal keessa dhufuun kuni nama harkifateeti kan namni magaalaatti akka galu carraa kan uume jechuudha. Kanaaf loojikiin isaan aan galle magaalonni kun Oromiyaa keessa yoo ta'an Oromiyaa hojii yoo ta'anii Oromoo magaaloomsuun tumsammoo gaafa bayanni kan jedhu let us see it. Yoo dhuguma ajandaa kana ummatoota walitti buusuu fi nuuf ummatoota biraa wajjin ciqicii keessa nu galchuudhaaf yoo taateen alatti ultimately maal seete wanni an dhiibuu barbaadu.
iccitiin ta'uu kun iccitii ta'uu qabu gadi haa ba'u irratti haa mari'atamu san booda wanni yaanni sagalee wayyabaa deeggarsa wayyabaa argate hojii taa'ii qabu. Dansa egaa kanaan malee egaa jennee booda akkuma duratti jedhee marii hawaasaatti ce'uudhaaf jirra. Hawaasa keenya sagaleedhaan akka irratti hirmaatanii kallattii banuuf jirra. Gaafii tokko tafaga sirriitti kaasnaa yeroo biraa irraa mari'annaa jedheetiin abdii qabaadha. Kallattii daayirektiidhaan haa ta'u gama kanaani. Har'aaf garuu waan kana ijoosuma qofa irra kaasnee gaafii tokko qofan sii kaasaa bira dabarre. Federaalizimii sabdaneessummaa diiguun bu'aadha moo balaadha biyya sanaa? Federalizimii sabdaneessaa diiguudhaaf deemaa jiranii jettee dheengadda hadheeffattee irraa kaasaa turte. Balaadha moo bu'aadha? Federalizimii sabdaneessaatu biyya sana jeeqaa jira. Sablammoonni akka walitti bu'an fidee rakkoo kana fidee jira. Federalizimii sabdaneessaatu daangaa biyyattii keessatti uumee sablammoonni naannoo tokko gara naannoo tokkootti Amaarri gara Oromiyaa, Oromiyaan gara Tigraay akkas akka deemanii wal keessa hin deemne kan godhe. Hirri mootummaa keewwan 32 lammiin biyyattiidha bakka barbaade deemee hojjetee jiraachuu osoo hayyamu sirni warri TPLF ijaaran kun jedhaniitidha kaasu namoonni baay'een warri nama dokumentii kana deeggaranis waan kana kaasu kanatu kana fidee kana diiguun dirqamadha waan jedhu kaasu. Maal jettaa asirratti? Ana eeguma ilkaan cabsinee as waanuma irraa haasaa turre. Jennuun gama lamaan jiru ifa. Isarra deebi'uun hedduu barbaachisanatti fakkaatu. Ammas kan hin jedhu yaadonni tokko yeroo eeggachuudha qaban. Haala biyyattii wal waraansa hamaa keessa jirtutti haala humnoonni siyaasaa biyya sanii kontestir ta'an dhimmoota kanarratti wal dura dhaabbatan dirree siyaasaa keessaa bahanii qawweedhaan wal dura dhaabbataa jiranitti dhimma hedduu falmisiisaa ta'e kana marii iccitii galma paartii tokko keessatti godhamuun jijjiiruuf deemuun balaa hamaadha fida. Anamma federalizimii sabdaneessaa hin tuqamini miti kan hin jechaa jiru. Kun hin dhufini miti mariif hin dhiyaatin mariif haa dhiyaatu. But I see danger. Yoo yaadattan gaafa Ihaadeeg diiguu deeman ani Ihaadeeg irratti qabsaa'uutiin siyaasatti dhufe. Ihaadeeg hin badin hin diigamini miti. Garuu akkaataa yeroo isaa yoon eeggatiin lolatti nu buusa rabbi jedha jedheeti wayi waachaa ture. Ihaadeeg balleessuurraa riifoormu godhuu haaromsuutu irra bu'aa qaba. At least elite bargainiidhaaf waltajjii nuu kenna. Gaafoonni kun hiikame keessattuu hariiroon Tigraayii fi mootummaa federaalaa haanni sun ni cita lolatti deemna. Akkuma har'aa kanatti yaadatta waltajjii lammaan harka gabaabaa takka itti baase. Waltajjii akkasiitiin itti fiiganii Ihaadeeg sagalee wayyabaatiin goone jedhanii warra Tigroota isaan nam sagalii keessaa inni godhanii jarri yaa'ee lola seenne nam miliyoona tokko dhume biyyattiin daaraa taate haga ammallee lola haaraatiif walitti gaarreeffachaa jirra jechuudha. Federalizimiin amma jiru kuni usee lafatti hin dhufne seenaa irraan dhufe qaba. Qabsoo falmaa yeroo dheeraatiin ka dhufe. Federalizimiin kun hanqinoota qaqqabu qaba. Hanqinoota kana sirreessuu irratti jijjiiruu irratti guutuu jijjiiramoo irra qooyibinamoo kajaa'u mariidhaaf dhiyaachuun gaarii. Garuu san dura nageenyi biyyattii deebi'uu danda'uu qaba. Humnoonni qawwee qabatanii wal falmaa jiran kun bakka itti waan deebiin lola kana hammeessa gaaza kenna. Lola Oromiyaa keessatti godhamuu fi lola Amaaraa keessatti godhamuu fi lola Tigraay wajjin godhamuuf gaaza itti raba. Fakkeenyaaf kan Oromoo haa dhiifnu kan Oromiyaa haa dhiifnu. Abadan Tigraay waan kan fudhattu tokko. Lama. Amma yeroo baay'ee naayibiitiin isaanii akka waan Amaarriyaan kan fudhatu itti fakkaata. Fudhatu naannoon Amaaraa amma maaliifi naashinaalizimiin Amaaraa amma bahee jira. Akka waggaa 8 duraatii miti. Naannoo Amaaraan tikfata. Caasaa hin barbaada jechuudha. Kanaaf Oromiyaa keessatti illee akka isaan uummata kana cafaynee waliin ficcisiifnee gandaaf golaan jaarree jaan kanaa miti reezistaansii guddaatu isaan qunnama. Kuni jeequmsa affeeruun alatti bu'aan qabu. Oromoofis taanaan saba biraatiifis haala kanaan deemuun rakkoo biraa dhalchuu malee bu'aan qabu yaadiyyoon qaba.
Tole, egaa marii kana akkuma duratti jennee irra deddeebinee qaacessinee kan irraa haasofnu ta'a. Dhiibbaa inni qabaatuu fi wantoota godhamuu malanis gara fuulduraattis har'as waan keenya bira dabarru qabaanna. Amma marii keenya gara hawaasaatti dabarra. Hawaasni keenya kallattii garaagaraatiin hordofaa jirtanii I think nama 20,000 oltu gara TikTokiitiin hordofaa jira. Gara TikTokiitiin warreen jirtanis lakkoofsa kana qabatanii yookiin immoo warri gara YouTube'itiin hordofaa jirtan Kuush Miidiyaa irratti iskiriin irra deemaa jira lakkoofsi ittiin argachuu dandeessanii. Egaa plus ida'uu jettanii eegaltuu tokko maayikii banii TikTokii. Tole, warreen gama TikTokiitiin hordoftanii lakkoofsa bilbilaa isiniin beeksisuun barbaada. Warri YouTube'idhaan hordofaa jirtanii direct lakkoofsi fuuldura irratti scroll gochaa jira. Lakkoofsa sana qabatanii bilbiluu dandeessu. Egaati lakkoofsa kanaan isinitti dhaamaa. Lakkoofsi isinitti dhaamu kuni amma qabachuu dandeessanii ida'uu jettanii qabatanii jalqaba. Plus 7 duwwaa 234 322 duwwaadhaan yoo bilbiltan WhatsApp irratti nu argattu. Yaada qabdan nu qooda. Yaada kanaan gama keessaniin isin qabdanii Jawaar biraan isiniif keenyi asumatti irratti kan mari'annu ta'a jechuudha har'aa fi ida'uu 1 7 8 duwwaa 234 322 duwwaa akkasidha. Lakkoofsa kanaan bilbiluu dandeessu. Jawaar hamma sanatti deebinee kan dhufnu wanti tokko kan irraan kaasiin hafee aga namoonni biraan yaada kennachuu eegalanitti yookiin immoo yaada gaafii qaban dhiyeeffatanitti dhimmi Prime Minister irraa gara Presidential Systemiitti jijjiiramuudhaaf deemamu jedhamu kuni dhiibbaadha moo bu'aa qabaata jettee yaadda? Kuni ashashun zoorraaluudha barraa kun rakkoo guddaan qabu. Kasilaa dhiibbaa qabaatu odoo siistama lama jira. Parliamentary system kan jennu fi presidential system kan jennu jira. Parliamentary kan jennu namoonni aanaaleen constituency'n bakka bu'aa isaanii filatu. Bakka bu'aaleen sun dhufanii muummicha ministeeraa filatu, executive filatu jechuudha. Muummicha ministeeraa kaabinee ofii kaayyata. Ka prime minister seera prime minister akkasitti deemaa jechuudha. Ka parliamentary kan jennu sun. Amma kan Itoophiyaa keessa jiru, kan biyya Britain jiru, kan biyya Awurooppaa baay'ee keessa jiru kun parliamentary. Presidential immoo kan jennu lammiileen biyyattii kallattiidhaan mataadhaan presidentiidhaaf sagalee kennanii namichi sagalee wayyabaa argate suni gara presidentii ta'ee executive ta'uu hojii raawwachiiftuu biyyattii to'ataa jechuudha. Semi presidential waan jedhamu jira, little bit of mix. Kunis ka presidentiin paarlamaadhaan filamu. Basically muummicha ministeeraatiitu paarlamaa ta'e. Kama biyya South African bifa saniin deemti. South Africa warri jirtanii beeytanii Ramaphoosaan kallattiidhaan lammiileen hin filamne paarlamaan filameen paarlamaan keessaa paartiin sagalee wayyabaa qabu takka koaliishiniin sagalee wayyabaa qabu pirezidantii filaa jechuudha. Dura presidentialismii yaadanii turan. Presidentialismiin Itoophiyaadhaaf rakkoodha ammatti. Consensus politics kan jennuun siyaasaa negotiated settlementiif kan ayyamu miti presidential systemiini. I'm actually relieved. Gara full presidential system deemuu dhabuun isaanii haga tokkos taatu waan dhaggeeffachuu isaaniitiif fakkeenya waan gaariidha. Prezidentii ta'uu barbaade Abiyyi. Hiikoon garaagarummaa guddaan qabu. Waan lama qofa isa fayyada. Tokko hoggaa waltajjii adda addaa dhayitu dura nugusa ta'a itti aanee prezidentii ta'a protookoolii keessatti. Itti aanee foreign minister prime minister ta'a. Maaliif head of state fi head of government, prime minister jechuun head of government. Dursaa mootummaati muummicha ministeeraa jechuun. Prezidentiin immoo dursaa biyyaati. Reessa baheerra afaan Amaaraatiin jedhan saniif. Kanaaf tokko godha. Lammaffaa yoo I hope garasitti hin deemu calculation nama Afrikaa keessa yeroo baay'ee ka ta'u maali? Tarbii lama prime ministeraan bittetti. Tarbii lama immoo prezidentii hin bitta. Akka Puutiin fa'aa godhan. Puutiin fakkeenyaaf dura prezidentii ta'e itti aanee prime minister ta'e itti aanee prezidentii ta'e waggaa 30 kana caalaa goora ture. Sunillee yaadamee ta'uu danda'a garuu kun waan sanillee waan ayyamatti fakkaatu jechuun tarmi limitiin baay'ee hin jiru. Kun baay'ee nama falmisiisu miti. Namichis prezidentii ta'uu dharraa qaba. Sanis haa kennanii fi suni akkasumarroonni waan falmisiisaa itti fakkaatu. Dubbiin gurguddoon sadeen san duraati. Hayyee haa ta'u namoonni baay'een bilbilaa jiranii egaa amma namoota sadan
tokkorraati gaafii jalqabaa fudhannaa. Yaadannoo kee qopheeffadhu. Namoonni baay'een si'anii dhufaa jiranii. Egaa ammarraa kaasee bilbila keessan kaasuu cincaa. Haloo akkam jirtaa? Eessarraa nu bilbiltaa gaafii kee gabaabsiitii gaafii tokko qofan si eeyyama. Haloo? Nadagaa jirta yoo ta'e gaafii tokkoon si eeyyamaa dafiitii sagalee keetiin gaafii tokko gaafachuu dandeessa. Gaafachuu barbaadu duraan dursee obbo Jawaar Mohaammed hayyuu keenya guddaa gaafa wayyaanee irraa kaasee hanga har'aan kanaatti osoo abdii of adda hin jeen qabsoo uummata keenyaa hadhaa jiru saamamaa jiru siginaan yakkarra raawwachaa jirtu sagalee ta'uu isaatiif maqaa uummata kanaatiin illee galatoomuu jechuun barbaada. Itti aansee waa'een Oromoo lafa Oromiyaa wal-bulaan qoqqooduudhaa kun akka yaada xiyyaatti uummata keenya irratti uummata kana wal-bulaan gaafa qoqqooddee jedhanii uummanni keenya kun wajjin qabu tokkoffaa addaan murama hariiroon uummanni keenya daangaatti wal hubannaa qabu addaan utamaa deema. Uummata keenya sanyumaan qooduudhaaf wanna kun waan fuulleeffatee deemuuf jiru waan ta'eef kanarratti uummanni Oromoo dammaqee tokkummaadhaan hayyuu isaatii wajjin deemee waan kana godhachuu qabaa yaadee jiru dabarsuun barbaada. Gara gaafiitti ce'iitii ilaal gaafii nu yaada yeroo biraa sirriitti irraa mari'anna hawaasa keenya wajjin yaada akka yaada irratti dhiyeeffattanii har'aaf garuu gaafii qofa direct gaafii godhadhuuti ijoo irratti waan mata duree ijoo irraa haasa'aa jiru kanarratti gaafii nati qabdu yookiin komii nati qabdu komii naa kaastee jirtaa gaafii qabda yoo ta'e. Gaafii nan qabu obbo Jawaar Mohaammed irraa yaada ammaa kana dhiyaate kanarratti uummanni keenya waan kana irraa fudhachuudhaaf maal godhuu qaba waan jedhu gaafiin dhiyeessa kana galatoomii irraa kanaan waan akka inni galatoomii sun jechuudha. Hayyee galatoomii daawwattoota hordoftoota keenyaa warreen bilbilaa jirtani baay'eedha. Gaafa bilbiltanii direct gaafii keessanitti osoo nuu jeetanii gaariidha. Galateeffachuun maal jechuun gaariidha. Garuu akka yeroo nu gahuu fi direct gaafichi nuu deema gabaabsaatee jechuu kooti. Ammas nama tokko sarararraa qabna. Haloo? Hello, akkam jirtu Abdul Galatoomii. Ayyee gara gaafiitti nuu ce'ee atillee galatoomii waan bilbilteefi. Hayyee Galatoomii na dhagaa jiran jedhee yaada. Naayiroobii irraan bilbile. Waan gaafachuu barbaade keessa haalli ammaan tana deemamaa jiru guutumaan guututti hawaasa Oromoo akka maqas waa hundayyuu irraa jijjiiruudhaaf deemudha wanni argamamu jiru lafoota yookaan magaalota gurguddoo uummanni kun qabus naannoo jala galchine jechuun guutumaan guututti akka Oromootii baafnee jechuudha akka ani hubadhutti jechuudha. Kanaaf wabiin Oromoodha wabiin Oromoon lafa isaa qabeenya isaa biyya isaa hambifachuudhaaf qabu maalidha waan jedhu gaafin kiyya. Wabiin dura OPDO'n illee osoo jibbanis taatu dur yeroo jirtu haga tokko isaan keessa namoonni uummata kanaaf buuqaman tokko jiru. Ammas cuftuu isaan keessallee yaa'anii akka gaafa maaster pilaanii namoonni muraasni uummata kanaaf falmaa turan dhimma maaster pilaanii san irratti amma namoonni haguma san illee tokkollee dura dhaabatan jedhamee yaadamullee hin jiru. Murtii barbaadan abbaan humna qabu dabarseetuma waan lafa ummata kanaa qabeenya ummata kanaa akka barbaadetti gara barbaadetti girjee kan baadiyyaa uraneedhaan muktisaa kan mana irraa gubaa kan kooriidariin kan carakaan ummata kana hiyyummaa keessatti uffisuudhaaf kan deemamutti jiru. Wabiin ummata kanaa walumaa galatti maalidha? Hawaasni kun hayyoota miidiyaa irraa haasa'u kanatu wabii isaaf ta'a. Warra hidhateetiin loluu jiru kanatu wabii isaaf ta'a. Wabiin maal ummata kanaa maalidha? Guutumaan guututti uummanni kun bittannaa'ee biyya isaa irraallee buqqa'ee baqatee haa jiraatu maali wabiin uummata kanaa waan jedhu gabaabumatti. Hayyee galatoomii ulfaadhu.
Ayya sinis galatoomaa. Tole gaafii lama fudhanneerra ammallee gaafii lama sadan tokkoon fudhannaa. Egaati mee warra Itoophiyaa bilbilanii carraa akka carraa yoo jiraatanii kaasnaa fi haloo si dhagahaan jira waan bilbilteef galatoomii gaafii keetti ce'uu dandeessa. Amma yaada obbo Jawaar kaasee yaadicha kan laaletti ajandaa kanatu kireetti godhe. Kanaaf ajandaa kanammoo ani waan godheef isatu godhe jechuu qabu. Waan jedhu of keessaa qaba malee yaadicha mormuu miti. Haloo? Itti fufsi dhaggeeffachaa jira. Sanarra darbee waltajjii takka geggeessuu fi uummanni bakka bu'oota isaa kaawwateera. Fakkeenyaaf bakka bu'oota isaa kan kaawwate mana marii bakka bu'oota uummataa, paarlamaa fi federeeshinii. Kanaaf dhimmi uummata kana bakka bu'ee uummata kanatu mariisifamuu qaba malee bakka bu'oota uummataatu mariisifamuu qaba malee dirqama mootummaa mana tokko seenee dhimma kanarratti mari'adhaa jechuun qabu jechuudha. Kunillee erga uummanni bakka na bu'a jedhee nama kaawwate hawaasa sana bakka bu'a erga jedhee qaamolee hundi hirmaachuu qabu kan jedhu sun maal jechuu barbaadeetti. Ayyee galatoomii yeroo biraa sirriitti irraa mari'achuu dandeenya akka hawaasaatti bilbiluma qofaanii ulfaadhu. Ammas bilbila biraa qabna. Haloo. Nagaa sagaleen kee dhagahama sagalee keetti ol kaasiiti gaafii keetti nu darbuu dandeessa. Waan bilbilteef galatoo. Ayyee. Anjuar gaafii qabaarra bilbilaa jira. Armaarraa bilbilaa jira. Akkuma jedhamu shaggartumsaatti yoo dabalamte akka sabaatti nu fayyadamuu nu dhiidha. Olaantummaan sabni tokko magaalattii keessatti qabu hin cabbu yoo dabalamte jechuudha. Sababa kanaan tartiimoon tajaajila Oromoo Finfinnee keessatti hin dhaggeeffamu kan biraa harkaa qabda. Akka seera filmaata biyya keenyaatti murtoon tokko kan murtaa'u yookaan olaantummaan gaafa filannoo labsamu maajoritii voot yookaan paaspoortiidhaan kan hubannoo fi gadinee Finfinnee keessatti milkaa'uu dandeenya yoo sagalee fi Finfinnee walitti makuu ba'an. Kan biraa gaafii illee dhimma kana wajjin qabatee keetii naannoo hojjaayi osoo Harari keetti hundanneen dabalamuu baatte sagalee Oromoo magaalattii keessa jiraatu ni dhaga'ama ture. Kanaafuu hundanneen Hararitti dabalamuun nu miidhamoo nu fayyadu akka Oromootti jechuudha. Kunis gaafii biraati. Tole. Namoota baay'eetu sararra jiru. Akka hawaasaatti bilbilaan sagantaa tokko qopheessinee direct guyyaa hawaasni qofti akka sagalee irratti kennatu gochuudhaaf ni yaalla. Har'aaf galatoon gaafii babbareeda nu kaastee ulfaadha. Egaa gaafilee sadii kaasnee jirra. Gaafilee itti aanan biroo kaasatuma deemna. Okay. Hello. Hello. Sagaleen kee dhaga'ama gabaabsiitii waan gaafattu yookiin yaada qabdoo qabaattee galatoon waan bilbiltee. Kanan bilbile yani Saudi Arabia raayyee maqaan koo Faatihaa Abdusalaamii jedhama. Innagama tuufi.
Gaaffii koo obbo Jawaar Raayii duraan dursee nagaan koo obbo Jawaarii nagaa jedha. Taansuudhaan gaaffiidhaan qabu. Doktor Abiyyiidhaan obbo Jawaar kun hangam wal jaallatu hangam wal jibbu beeksee immoo waa'ee mootummaa kana irratti fakkeenyaaf obbo Jawaar nama biraa bakka buufatanii namoota Doktor Abiyyi yeroo bu'anii nama bakka buufatan qabu. Hangami qophiin isaanii yoo Doktor Abiyyiin achirraa bu'anii namni kan biraa bakka sana buusan qabu isa jedhudha. Tole ulfaadhu galatoomii waan bilbiltee fi egaa walitti deebina yeroo biroo sirriitti haasofnarraati. Galatoomii warraa. Bakka nama buufatan qabdanidha. Egaa daawwattoota keenya yoo bilbiltanii kallattii hundaanii yaga dandeessanitti mata duree ijoo keenya irratti akka fuulleeffatanii ni barbaada. Baga nagaan dhuftee sagaleen kee nagaama baga waan bilbilteef galatoomii gaafii qabdu gabaabsiitii nu kaasi. Gaafiin qaba Jawaar Raayii innis maalidha? Akka yaada biyya haala Oromiyaa keessatti amma deemuun irraa kaasee politika Oromiyaa keessatti galtuu biyya Itoophiyaa madas jiru irraa kaasee qaama hidhatee fi qaama mootummaa biyya bulchuu gidduutti haalli duraan itti deemaa ture sun walitti ka'etu. Hello? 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 Kan kita berkata, hello? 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 Okay. Jadi belum ayu dan fortune nutul fatih, namoota baay'eetu bilbilaa jiru. Hello? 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 Indagama. Naga waan bilbilteef galatoomi gaafii qabdu gabaabsitii nu kaasi maal. Okay, waan gaafii waan kiraasii. Amma kan Jawaar keessa borbade. Sagaleen of biraa qabdu TikTok yaa ta'u YouTube dhaan hordofaa jirta yoo ta'e sana cufi dura. Jalqaba wanni kaasuu barbaade amma namoonni baay'een magaalaan shaggar seerantoo deemtee akkasootaa fi Oromoo nama harka jedhama. Kunaanaaf fakkaata irratti murata akka dhufaaf yaadda akka yaadda yaadda. Ilfinneen jalqabumaa maal fayyada Oromiyaaf? Amma immoo maal godhuuf yaalaa jiru? Naannoo dandeettii haasa'uu jiraa jiranii. Nagari soota akkasuma ta'an malumaa faayidaan kennu. Itoophiyaan jalqabuu duraatu Hayilasillaasee darbii Barooyyaan Oromoon Itoophiyaa malee fuudhachi ijoollee gargar of godhan. Amma furmaati gara furmaataa deemuudha malee uumaa wanni barii darbii haasa'u namichi hin beekamu bakka maal akka ta'uu isaa maal akka ta'e ukkas xixiqqaan keessan argisiisee jira. Mee amma jidduu kana guyyuma marii koreen jidduu galeessa biibii mareetu kana ergasias hayyootuma Amaara yookaan hayyootuma Kaabaa keessaa namni waa'ee kana dubbatu jira. Kun ifa jira jaraaf akka hojjetaa dha warra kaabanii akka hojjetaa nu beekamu. Kanaaf amma furmaanni jiru hawaasa kana saba kana gara tokko hojjechuudhaan alatti furmaanni ni jiru. Kanaaf isarratti nu hojjettanii maal qabaa kan jedhu gaafate. Galatoomii ulfaadhu waan bilbiltee fi galatoomii egaa ulfaadhu. Hello? Ni nagaa baga nagaan dhuftee galatoomii gaafii qabdu gabaabsii nu kaasi maaloo. Ayee ati galatoomii ana tokko jawaadii asirraa akkuma haajja kan
Gabii naan qabu gabii gabaaf wayitiin qabu. Waa'ee afaan sadii majjoorammaan sana kaasee deeggarda halee baasee wajjin badaa jiru kanatti hooggantoonni gurguddoon obbodiyoodhaaf hooggantoonni obbodiyoo ifiifuu dargiidhaaf hojjettoota dargiitii meentaalitii dargiidhaaf arratan yooniif oromiyaadha diinaa kililii diinee kibilaa gadi goona jee maaliif ajaa'iba nuti taa'aa yaadu because isaan warra dargiinuu sirriidha jira jaanii amananii dargiidhaaf hiriiraa turan waan ta'eef arra federaalistiin feene hojii akkamitti jarri kun waan haaraa waan akkamitti haaraa nuti ta'a durillee gaafa hoggantiin torbaan yaadu durillee aankuma dhaban aankuma guluu dhabanii ofii isaaniitti dhaban malee osoo walitti galanii jiraachillee baatu jalqoo kanuma disco ila maram san itti fufsiisuudhaaf yaada qabaa araan kan isaan kun godhuma sanii yaaddoon qaba tokkoffaa hubannoon kiyya kana akkamitti haaraan ta'ee yaaddoon qaba. Kabiraadha uummanni bilchiginnaadhaa kuni ajjeechaan isaan namarraan geessisan kun osoo deengatti gaafa ihaatii gisee haraa biyyiin gisee rukusan itti gaafatamummaan jiraate jarri kun araan kan nama ajjeesuu yaade jedhuun qaba. Gaafa san itti gaafatamoo waan itti gaafatamu takkaallee waan hin qabaatiniif namni isaan gaafatu waan hin jiraatiniif next time akkasuma itti fakkaataa yaaddoon qabaa jiru akkamitti ilaaltaa yaaddoon qaba. Jarri kun itti gaafatamummaan yaade jedhuun qaba. Tole galatoomi ulfaan. Ajirraa deemsaa dhageessa. Ayyee gaafii tokko dabalannu moo hin ga'a? I think tannin tuyne booda te adeemnu xiqqoo jalaa jalaa. Ayyee daawwattoota keenya namoonni bilbilaa jirtanii galatoomaa waan bilbilaa jirtaniif waan hirmaachaa jirtanii fi gaafileewwan gara 5-6 wayii qabannee jirra. Gaafilee kana hanga dandeenyetti saffisaan irra deemnee isinitti deebinee kan dhufnee isinirraa ammas sagalee keessan fuunu ni ta'a. Hammasitti obsaan akka nu eegdaniin isin gaafadha kabajaadhaani. Obbo argamkitti si deebisa gaafilee baay'eetu kaanii gaafilee baay'ee kan kana keessaa gaafilee isa jalqabaatti wabiin Oromoo maali kan jedhu irraa ta'aa. Wabiin Oromoodha. Kun uummanni qabatamaan uummata agarsiisedha. Dhugaadha qabsoon bifa adda addaatiin godhamaa jirti. Garuu immoo jara if dagatee rafu kana dhiisiti. Jara wayyaanee akka qeerransaatti mukarra taa'ee bulusanii ofirraa kaasuu uummata danda'eef. Kanaaf uummanni kun tokko tooftaa isa qoqqooduutiin asirra gahuu danda'anii lammaffaan ammoo dura yeroo kennee filmaantiyya torbee jee lammaffaa walitti bu'iinsi kun hamilee isa cabseeti amma ifatee jira. Oromoof qofa osoo hin ta'in Itoophiyaadhaafis wabiin itti gaafatamummaa kan qabu sirna kanas kan ol baase kan irraa gabbuusuu qabus kan karaa deebisuu qabus if qofa osoo hin ta'in sababa Solomoon biyya saniitiif dirqamni guddaan kan jiru arbarra jechuudha. Arbi naannoo sanii immoo uummata kana. Kanaaf we are the one we are waiting for. There is no wanni ala eegamus hin jiru jechuudha. Uummanni kun gaafa namni dura dhaabachuu danda'u hin jiru. Wanti amma deemaa jiru kun it's an implementation of master plan implement gochuu yaadu deemu jiran beektaa hin dhiifne. Waggootuma dabre kana mimmi'eessaa gadaa baasaniif malee waan isaan deemaniif tokko tokko numan beeka beeke. Tokko jalqabumarraa ilaalcha farra Oromoof farra sabboonummaa Oromoof qabatanii kan dhufanii. Maaliif akkaataan itti qaraman sooftuweeriin haardweerii foon isaaniitiitu Oromoodha malee sooftuweerii alagaatiin kan deemaa turan. Amma gara fuulduraa sun fakkeenyaaf taaks siistamiin beesanii akkaataan maal jedhama keellaan bakka biraan jiru warra keellaan Booranaaf naannoo Somaaleef Harargee fi Baale jira. Mooyyalee irraa haga Yebeellotti keellaa meeqa jira uummata Booranaa gaafadhu. Keellaan immoo waggaa achi ol deemu malee waggaa gad deemu miti. This whole thing itti yaanne akkuma jirutti koppii godhanii ittiin deeman post colonial state waan akkanaa qabdi yeroo hedduu warri sirna gita bittaa alagaa jalatti guddate waggaa aangoo qabatan softweerii kan dura itti load godhame san qabatanii waan deemaniif kanaan itti deemaa jiran. Reefu amma haa gabbaaniif hin eegaa jira bara gayaa dhiyeessanii malee
maal na gaafate amma namni shaggarii finfinneen osoo walitti makamanii maal ta'anii rakkoo maal qabaa rakkoon qabu walitti makamanii eessa dhaquudhaaf Oromiyaa finfinnee yoo waliin makaman maal rakkoonsi of gaafadha Adaamaa finfinnee yoo waliin makaman Amboo finfinnee yoo waliin makamanii bulchiinsa tokko jala ta'an maal rakkoonsa waay maaliif shaggar qofa waay maaliif bakki sun qofa Oromoo barbaade kana master plan maaliif mormine waan qonnaan bulaa buqqaase qofaaf osoo hin ta'in design plan isaa maal akka ta'e waan hubannuuf osoo Oromoon kun fincilee sirna san kokkee qabee tufsiisuu baate arra nabbaruu jedhama Oromoon nabbaruu እዚህ ሀገር ነበሩ amma bar የጉሎሌ ጎሳ ነበር jecha haasoo bar ነበር ከታሪካት waan alangee fuudhaniif fardiin wallaalu waan isaan deemaniif sponsoroonni isaanii maal akka ta'e waan beeynuuf suni waan hedduu namoonni godhuu miti. Qaama hidhate moo warra kanatu kan jedhudha qaama hidhate wal qabsiisanii gaafin ka'ee qaama kamidha kan wabii Oromoo ta'uudha kan jedhu ati normaalii arbinaan wabiin Oromoo uummata Oromooti. Uummata Oromooti. Okay. Gaarii. Wabiin uummata Oromoo uummata Oromoodhaati. Wabiin uummata Oromoo. Uummanni Oromoo karaa naa ta'e ijoonu gaafa qabsaa'ee jijjiirama ofirraa ni fidataa jechuudha. Ka namni waa'ee ajandaa kanaan uume ajandaa kanaan hin uumne. Ajandaa kana isaantu uume. Tokko. Gabbaasee himu. Ajandaa kana osoo ittuu himamin innaawwatuu fi warra bilisiginaa Oromiyaatiif warra biraatitti osoo himamin walgahii koree jiru galeessattu godhama jamaanitti ajandaan duratti himame bira kaachitti dhiyaate bira achirra gaafii hoggaa kaasuudhaa kaan they were harassed doorsifaman sodaachifaman arraffaman saniif nurraa dubbadhaa ka jedhan akka waan sirna even inter-party democracy internal party democracy akka wajirutti hoggaa dubbattu warri faarsee bulaa kana mee qondaalotuma keessan dhaqaati warra faarsaa ooltan kana interneetiin alatti gaafadha waan isaan ofii keessa jiran opinion bari wayyaanee jalatti hafuura baafachuu dadhabdeet nuti hafuura taa'aafii turre gaafsan arras taanan namoonni hanga takka illee quuqama uummataa qaban hafuura baafachuu deemnan cafa qabnaani kan gamana baafachuu danda'an jechuudha. Gaafii barbaachisaa bareedaa kaase gurbaan bilisiginnaa sun. Tokko maal mariin bakka boota uummataatiif paartii yoo godhe maal rakkoo qaba? No. Heera mootummaa keessatti sirritti warra ogeessota seeraa gaafadhu obboleessa kiyya. Dhimmoota sadarkaa paarlaamatti jijjiiramuu danda'antu jira. Baajata fakkeenyaaf uummata hojjetu mari'atiin baajata jijjiiruu hir'isuu danda'amu paarlaamaan. Fooyya'insa heera mootummaa marii uummataatiin malee hin danda'amu. Mariif murtii. Public consultation sadarkaa mana manatti jettee sadarkaa mana manaatitti keessattuu keewwattoota murteessoo ta'an jira. I think tokko hanga 40 warra jiran kana keessa na fakkaata. Ka referendamii qofa osoo hin ta'in keewwattoonni tokko uummattoonni biyyattii hundi consensus irra ga'ullee ka qaban. Naannolee keessaa lama sadaffaa maal kan gaafatu jira bara. Why? Dhimmoota hedduu uummataaf barbaachisaa ta'an biyyaaf barbaachisaa ta'an waan jiraniif dhimmi lafaa very vital. Asseetiin uummanni isaanii biyya isaanii qabu tokkichi lafa waan ta'eef very vital. Dhimmi federaalizimii dhimma dhiiga meeqaan dhufe waan ta'eef dhimma paarlaamaa murteessuu danda'u miti. Gaafii san baga naa kaafte obboleessa kiyya. Wanni waan kana akka ajandaatti qabuu barbaadeef tokko federaalizimiin jijjiiruu kan dibeedda. No big deal. Garuu federalizimii jijjiiruufis lafa jijjiiruufis through public consultation and referendum osoo hin taane paarlaamaa dhiyaate keessattuu paarlaamaa paartiin takka harka 90 wayii keessaa qabdu dhiisiiti odoo sirna dimokiraasii dhugaa ta'e osoo paartiin bilisiginnaa parsantii 30 qabaate izeemaa wajjin 20 dabalatee 51 mootummaa uummate parsantiin 49 nu taane iyyuu sadarkaa paarlaamaatitti heerri mootummaa jijjiiramuu qabu. Sadarkaa paarlaamaatitti keessattuu dhimmoonni ijoon dhimma biyyoolessaa ta'an wantoota akka federaalizimii, wantoota akka lafaa laaftutti paartiinii fi even paartiin hundinuu wal taane nuu fi abiifallee wal geenne mareennee jijjiiruu qabnu kana.
gadi bu'ee uummata keessatti mari'atamuudha qaba. There is a reason constitutional making keessatti wantoonni akkanaa kuni mariif marabbaa uummataa gaafata. Laal dhimmoota elite consensus, elite bargain jechuun hayyoonni biyya takka hoggansi siyaasaa irratti walii galanii furuu danda'an jira. Odoo irratti walii galanii hayyama uummataa kan ittiin argachuu qaban keessaa dhimmoota ijoo biyya sanii keewwatoonni amma isaan tokko barbaadan keewwata gurguddaadha. Keewwata bu'uura sirna mootummaa biyya sanii bu'uura mootummaa sanis fundamental ta'anidha kan amma isaan jijjiiruu barbaadan. Kuni mari'atamuu qaba. Ganda gandatti mari'achuun dirqama isaaniiti jechuun barbaada. Ka Hararii wal bira qabee naa kaase obboleessa kiyya. Hararii wal bira qabee shaggar yoo achitti dabalamte bu'aan isaa kan jedhu kaasa. Tokko historical contextii adda addaa qaba. Lammaffaa mee dhaqii gaafadhu uummata hundannee sanuu yoo gammachuu qabaatan dhimmoonni dhaqee hedduu lallaalee waan ta'eef ummannummaan sunuu gammachuu qaban moo hin qaban ka jedhu sirriitti keerfulii dhaqiitii laali sirriitti hubadhu. San booda itti deebina akka shaggaritti. An shaggar Finfinneetti makamini haa makamuu miti. Yaannummaan magaalaa Oromiyaa irraa muruutuun maa dhuftee barkanii jechuu jiran. Oromoo tana baadiyyummaan rabbiin uume. Waa'ee Harar irraa murta, Dirree Dhawaa irraa murta, Finfinnee irraa murta. Baramammoo maal jedhan meetiroopolis, riijiyoopolis jedhanii Shaashamannee Arsii Lixaa jalaa baasan, Adaamaa Shawaa Bahaa jalaa baasan. Waa'ee waan akkanaa bakka biraatti argaa hin jirru. Waa'ee if gaafadha. Jechuun kun Oromoon haa magaalamu afaan tokkoon. Harka tokkoon Oromoon haa magaalamu jettee barreessita. Harka biraatiin magaalota immoo baadiyyaa Oromiyaatirraa murta. Waa'ee maaliif kun godhame? Kan jedhu if gaafachuun barbaachisaadha. Obboleettiin waa'ee anaaf yabii jibbool irraa qabnu dhuunfaan wanta akka hin goone. Yoo actually kaayintume hanga duraatti. Boodas waan dhuunfaan na godhe hin qabu. Akka sirnaatti na Jeesuus yaalanii jiranii waan hidhanii waa hedduu yaalan. I never took it personal. Akka dhuunfaatti namni ani rakkoo irraa qabu hin jiru. Falmiin kiyya mormiin kiyya akka muummicha ministeeraatitti malee akka Abiy nama dhuunfaatti akka Abiy Ahmad Aliititti rakkoo tokko irraa qaban. Muummicha ministeera Abiy Ahmad Aliitti irraa rakkoo qaba. Imaammata inni hordofu, tarsiimoo inni hordofu, siyaasa inni hordofu ajjecha jumlaa biyya sanitti geggeeffamu wal waraansa geggeeffamu irraa mormii qaba malee rakkoo tokko irraan qabu. Dhugaa yoo dubbanne warra akka isaa Shimallis ta'e Taakkelee Abiy warra umriillee walitti dhidhiyaannu waan ta'aniif warra kaan irraa inumaa walitti inni qabna gaafa hariiroo walii qaqqabaachaa turre jechuudha. Sanii miti kan akkasitti hin fudhatina akka jibbaatitti hin fudhatina. Anna jibban jeellee yaadu. Wanni walii qabnu garaagarummaa akkaataa adeemsa siyaasaa saba keenyaatti biyya keenya irratti garaagarummaa qabna malee wanni dhuunfaan wal qabate hin jiru. Eenyu bakka bu'a akka jiru. Maal taatan? Uummata miliyoona 50-60 kana keessa dhiisi. Guute Oromoo biraa dhiisaati. Bilisiganna kana keessa namni isarra wayyaa bulchuu danda'u hedduu jira. Haayinoo waan hin beekaa bara. Maqaa yoon dha'e qalam godhanii bulchan malee namni jira. Yaanni abalu yoo bakka sanii ka'e eenyu biyya bulcha jiru sun hin ta'u. Maal leengadda abbaa gadaa gobanaa hoolaa tureemi. Gurbaan abbaa gadaa ta'e kana beeyna. San dura Bayyanaa Sanbatoo ture. Bayyanaa Sanbatoo gaafa ka'u hedduu jaalanna ture Bayyanaa Sanbatoo. Odoo ka'uu baatee ni feena. Sirni garuu nu gaafata Bayyanaa Sanbatoo ni deeme. Achoo gomana hoolaatti dhufe. Achoo gomana hoolaa ni deeme. Gurbaan dhufe amma maqaa yaadadhu. Abbaa gadaa dhufe kana gurbaan leen jawuni abbaa gadaa dhufe kana maqaa leen beeku. Dargaggeessa waan ta'eef gurbaa jedhaani. Warra umrii kiyyaati. So we try. Malee abalu yoo deeme Oromoon nama hogganu Itoophiyaan nama hogganu hin qabu wanni jedhu kuni faafa waan akkanaan jeenaa guute namni ni. Itin kan fakkaate. Gaafii fuunaa kan biraa kan obboleessa keenya tokko kaase
warri amma biyya bulchaa jiran kuni warra dargiidhaan booji'amanidha. Biyya hin diigna yoo jedhan awraajjatti deebisna yoo jedhani maaliif nu dinqaa kana caalaa kasana dhiifnee akkamitti hawaasa keenya walitti luuccessinee gara qabsootti deemuu irratti maaliif hin dalagne waan jedhu kaasu. Hunda isaaniitii miti. Ani dimshaasheessu generalization hin fedhu. Ammas damee siyaasaa keessas, damee security keessas, birokraasii, diplomaasii keessas namoonni qalbii qabanii ni jijjiiru. Oppidoo qofatti illee kuwan qabnu. Kasabboonaa xiixaa ta'een wajjin qabsaa ture. Ka waraabessa hama bulguu hamaa ta'e nammee qad jira. So let's be very careful. Hoggaa waa jajju goonu. Qorannaan maafiyaa irratti godhaa jiru kanaan wantoota things that shook me to my bones in arge. Warra kalee sabboonaa xiixaa tare ka amma bineensa hama ka kalee lubbuusaa ummata kanaaf aarsaa godhe mana hidhaa meeqa ture. Kanaarra immoo ummata Oromoo hidhee lafee cabsee fixaa jiru hedduu waan agarree fi jara qofa irratti miti ifillee ilaalaa deemuun barbaachisaadha. Garuu the second point is vital. Yaalle gorsuu yaalle qeequu yaalle amma dhiibbaadhaan karaa deebisuu dinnan cabsuudha inni barbaachisu. Malee amma booda taphni akka amma deemanii jiran kun ka dhugaa itti fakkaate barra kun wayyaanis akkasuma shawwadamte. Oromoon callifnaan waan duude itti fakkaata. Gajjannaan waan duudi isaa cabee itti fakkaata. No. Naannoo sanitti uummanni akka Oromoodha politically conscious ta'e easily mobilizable ta'e hin jiru. Dengata kaasaan ture paaltuu kada ijoollee tiktok kada ijoollee sana hojjegaa naasu. Ijoollee biyyaa barbaadi gaalee eeyitu sana laala. How articulate they are waa'ee qaaloomina jireenyaa irratti. Waa'ee sirna siyaasaa irratti. Kabiraadis ijoollee xiqqoo bishaan irraa haftee qurxummii fi ajjecha arabaa irraa haftee baadiyyaa keessa deemtu kana. Ijoollee qonnaan bulaa taatee qe'ee keessa deemtu kana. We have a very, very conscious constituency. Ummata dammaqaadha qabna. Ummati xiqqoo moggaa itti agarsiifne waan nuti agarsiifne san sharafee babal'isee wal gurmeessuu danda'u qabna jechuudha. So ummanni keenya dammaqina gaarii qaba. Uummatni itti abdadhu, uummatni itti amanu. Waggoota dabran kana hedduun keessa muftoo qabdan uummata biraattiin haasayaa ture. Because na duuba eenyu akka jiru waan hin beekuuf uummata wal hubachuu dandeenyu, uummata liphuu takkatti wal kakaasuu dandeenyu waan jiruuf. Kanaaf uummanni ni qophaa'a gaafa qophaa'etti gaafa barbaachise ni deema. Haga ammaa wal qopheessaa jirra uummata keenyas uummata biraa wajjinis jechuudha. Tole dansa egaa amma deebinee gaafii hawaasaa fudhanneetidha ammoo walitti deebina. Gaafiin keessa nama isiniif dhiyeessitan direct kallattiidhaan gama obbo Jawaar kan deemu ta'a. Miyuuti irraa kaase. Miyuuti irraa kaafadhu. Okay, gara gaafii fudhachuutti deemaa jirra. Warreen gama tiktookiin hordoftanii warreen silkii yookiin bilbila lakkoofsaa duraan isinii dhaame argattan yoo hin arganne ida'uu tokko 7 duwwaa 234 322 duwwaadhaan argachuu dandeessu. Nama tokko argannee jira. Haloo. Halo, Ni dhaga'ama. Ayyaani qaabutaatiin jaama Minnesota irraa walee jawwee irraa gaafii qaba. Ayyee. Jawween akkuma beekamu Tigree wanni mormineef Tigree waan taateef miti waan nu ajjeefte waan nu buqqifte waan nu gudeechifte waan daangaa keenya darbiteef mormine. Tigree caalaa mootummoota dabran caala mootummaa kana uummata buqqisaa jiru buqqisuu bira dabree wal jibbisiisaa jiru. Wajjibisiisuu bira dabree gibiraan gidirsaa jiru. So maalii fi biyya alaa kanatti mormuu dadhabbi. Dhuguma akka jaamu sana gartee mootummaa Oromoo biyyee namni fudhate maalii fi gartee du'aanii kana mormamuu dadhabbi. Gaafa duraa nu haabtu mataa walitti hiinee deemnaa jedhe. Amma maal walitti hiinaree mataan tortore. Amma maal walitti hiinee deemne. Tanggubarra namicha kun har'a kun IMF irraa miliyoona 200 harkate dhiqee maqaa uummata kanaatiin fuudhee dirooyinii fidee uummata fituu deema. Dhumti sirna kanaa xumuratti gochuuf kallattiin lafaa qabu
lafaa qabdan maal kana gaafii. Galatoomi kaab egaa yaada kee yeroo gaagaraatti ni kennatta ammas galatoom yaada nuufaaste fi ammas nama birootiin qabatararraayi haloo inni gaama sagalee haloo inni gaama yoo ta'e gaafii kee gabaabsiitii dhimma ijoo amma irraa haasa'aa jirru irratti gaafii qabdu yookiin immoo qe'ee qabdu nuu kaasuu dandeessa. Gaafii koo itti fufaa galatoma doona dhagaa jiran. Itti fufii dhagaa jiru. Tole ani gaafiin kiyyaa waanuma ka'ee sanarratti waa'een ajandaalee arfan mootummaadhaa biyya keessaatiin ka'ee jedhamee amma ka'e irratti tokkoffaa gaafiin kiyya wal qabatee dhachuudhaan tokkoffaa gaafiin kiyya. Sagalee si bira jiru cufii. Cufee jira. Gaafiin kiyya wanni ka'e sun fakkeenyaaf isaan sana tarreessu sun eeggatee hin kaane moo sirumayyuu faayidaa hin qabu jedhu isa jedhan politikaali ikonomikaali shaalii takkallee uummata keenya wanni takkallee faayidaa dhumayyuu hin qabu jechuudha moo yeroo isaati amma miti jechuudha. Yoommoo hidhaa qabaate silaa akkamitti ta'uu qaba? Silaa kan yoommoo faayidaa dhaba ta'e immoo social economically uummata keenya irratti fuuldura maal yoo bu'aa hin qabu ta'e sun waan ta'eef gaafichi walumatti jira kan hin gaafate. Galatoomi. Tasumayyuu faayidaa hin qabu ta'e akkamitti mayyuu akka apply hin taane isa jedhu aftaan galatoomaa hundi keessan ulfaata. Ulfaata. Egaa daawwattoota keenya lakkoofsa bilbilaa keenya si yaadachiisuudhaaf irra deebinee amma sanarraa nama tokko qabna ammas tunee eegatti lakkoofsi irra deebiin himaa warri tiiktookii gamasiin dhaggeeffachuu dandeessu. Ida'uu 7-8-2-2-4-3-2-2 gamasiin nu argachuu dandeessu. Hello. Inda gama waan bilbilteef galatoomii gara gaafii keetti nu deemi gabaabsiitii gaafii ijoo taate nu kaasi. Sebulan galatooma se abtaan fi kanatti obbo Jawaarilleeni gaafii hanga ammatti rakkoo namu hubatee jira. Sirni kun sirna akkam akka taate. Haganaa ol du'uu ol saamamuu ol namni waa hunda wanni namni illee ni jiru. Hagayoomnuma sirreessina jechuun hangayoomitti mootummaa kan waan jiru waan godhuu danda'an hunda godhanii bara ammaa kana akka nama nyaata tokko ibiddara kaayee bilcheessu jiru. Nyaanni immoo distii keessa gubatee akka dhumuuf jiru maal bilisoomsanii hawaasni wanni jeeqooti. Tarsiimoon isaan lafaa qaban maali? Ammatti hawaasa kan akkam godhanii akka hawaasni kun irraa falmatu gochuudha. Inni lammaffaa Jawaaree fa'aa qabsootti deebi'as yeroo hedduu hayyoota biyya alaa kan isaa wajjin garee wanni kun tarsiimoo kana gaanama jabaa tokkorra hayyuu hedduu caalaa fuulduratti argullee ni beena isaa wajji akkuma gaafa duraa raabaadorii waan adda addaatiin deemuu turisanii hawaasni sun eessa biraa dhaqee jawaa yeroo mara kophaa mul'ataa hagee ijoollee bubbaanni hennu tana silaa hayyoonni qabsoo tana dhiibanii wajjin asiin gahan sun eessa duwwaa dhaqanii fuulduratti maa mul'anne duuba jiraachuu danda'anii yaada ijoon qaba galatooma. Tole galatoomii egaa waan nu bilbiltee fi namoonni keenya bilbiltanii gaafiiwwan keenya ijoon har'aaf qabannee dhiyaanne gaafilee afran amma irraa dubbachaa jiru kanarratti akka yaada keessan kennattan komii qabdan dhiyeeffattan walumaa galatti yaada keessan akka irratti dhiyeeffattanidha. Yaadolee ijoo mata duree waliigalaa hawaasa akka hawaasaatti yookiin immoo saba akka sabaatti qabnu irratti yeroo biroo bal'inaan kan irratti haasofnu ta'a. Ammaaf garuu wanti isiniif dhaamuu barbaadu
gaafileen keenya ijoowwan afran irratti xiyyeeffannee yoo kaasne yaada walii qooduu, deebii walii deebisuu, waan jiru irratti waliin mari'achuudhaaf baay'ee karaa banaa waan ta'eef isin jechuu barbaade. Namni tokko sararra jira ammallee. Hello? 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 Okay, nagamu. Hello? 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 Sagalee keenya dhaga'ama amma itti fufii yaada qabdu nu kaasi. Dhaga'ama. Okay. Hello? Hello? Sagalee keenya dhaga'ama waan bilbilteef galatoomii yaada qabdu nu kaasi maaloo? Kamarratti baay'ee galatooma irraa kanatti fayyadamee wadaaja keenya bara dheeraa obbo Jawaar Mohaammed baguma rabbi sinuu kennee jechuu barbaada. Baguma si qabaatee rabbilee sababa tokkoof sinuu kennee silaa akka jara kanaatti hadda beeknu ammoo gaafiin kiyya tokko akka ummatti ijaaramnee ibidda jala galtuu fi bineensota ni jalabaan hoggaa sadii jechuun waan sila empire Itoophiyaa mootummaan Itoophiyaa duudhaa turan kana hunda waan isaan goone caalaa namichi kun hubate tokko kana lammaffaa obbo Lammaa Magarsaa waa'ee isaa wanta nuun jettu qabdaa Jawaar Mohaammed kabiraa ammoo akkamitti ijaaramnee tokkummaadhaan jala kana ofirraa darbinee hafuura baafannaa yaa'u. Ayyee galatoom. Gaafii tokko wayii dabalannee gara deebiitti deemna. Hello? Hello? Hello. Okay, nagalamu. Okay. Hello. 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 Akamusta? Nagaa hin dhaga'ama gara gaafii deebiitti baga nagaan dhufte. Gaafii gada Jawaar akkam fayyaadha. Gaafiin kee gaafii lama. Gaafii tokkoffaan akkamitti namtichi tokkochi Abiyyi jedhamu tokko aangoo rabee akkamitti akka namoota kana mara miidhuu danda'e? How is possible? Waan inni fedhe hunda akkamitti gochuu danda'e? Deebii kana deebisuu danda'e Jawaar. Lammaffaa bakka oppiidoon jirrutti Oromoon ammaachi nagaa argate jennee we try so many times. Oppiidoon kun hin diigamne oppiidoon kun yoo hin banne akkamitti Oromoon bilisoomuu Oromoon fedhii Oromoon bakka ga'uu danda'a. Namtichi Abiyyi jedhamu tokko akkamitti akka uummata miliyoona 50 hagana bara taphachuu danda'e. How is possible? I cannot believe that. Wanni inni fedhe hunda danda'a jechuudha. Kana gaafiiti. Galatoomee obboleessa Jawaar kaleessallee sochiin jira, hadhallee sochiin jira, amnaa gana sochiin jira. So forever si wajjin dhaabachuudha promisii wal of seeneera. Galatoomee. Ayyee. Gaafii tokko dhuma isa dhumaa kaasnee itti deemna. Hello. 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 Okay, hin dhaga'amu sagaleeni namoota muraasa egaa maal akka ta'e naaf hin galle. Jawaar gaafileewwan afur shanan tokko ka'anii jiru. Ajandaa har'a irraa mari'achaa jirurraa kan babahanis jiru. Mee gara gaafiitti deebinee deebii deebisnee yoo yeroo qabaanne namoota irraa yaada fudhanna.
moo yaada dabalataa haa fudhannu jetta. Jalala deebisuu dandeenya yoo bilbilli jiraate fuudhi kan amma seene yoo jiraate yookaan immoo deebisuu dandeenya. Anumatti bilbilamaatuma jira yoo kan itti daballee deemna ta'e akka ijoo gaafii ijoo irratti akka hundeeffatan goone gaafii fudhachuu yaalla. Hello. Hello. Mata duree irraa mari'achaa jirru quba qabdaa? Quban qabaa yaa waa'ee federaalizimii kanarratti mari'achaa jirtu. Gaafii sanarratti hundeeffadhuuti jennoowwan mata duree keenyatti irratti hundaa'eeti gaafii itti amantinuu kaas please. Gaaffiilee muraasaan qabaa yaa'u sirni kun gadhee akka ta'een beekama. Ani wanni obbo Jawaarillee gaafachuu barbaade gaaffiilee muraasa tokko jechuudha. Itti fufi dhaggeeffachaa jira itti fufi. Gaafiin inni jalqabaa yaa'u pilaatfoormiin Oromoodhaaf maaliif hin mijannee Oromoon wanti inni irratti dubbatu miidiyaan maaliif hin hundeeffamne ka jedhu yaada kanaan qaba jechuudha. Osoo uummanni carraa argatee marii taasisee mootummaa kan durallee dhaabbachuu danda'a ka jedhu na pilaatfoormii kana akka kana duraa sagaleen uummataa akka dhaga'amu carraan akka maaliif hin uumamne ka jedhu qaba. Akka lammaffaa yaa'u sirna federaalizimii kan akka barbaadu uummata Tigraay qofa osoo hin ta'in sabaa fi sablammoonni hedduun akka barbaadanii beekama. Anna federaalizimii kana obbo Jawaar maaliif uummata Tigraay qofaan hedduu qabsiisuu barbaadan keessattuu yeroo tokko naannoo Amaaraa kanallee ni jedhu garuu uummanni bal'aan Itoophiyaa sirna federaalizimii kanaan komii waan qabu natti hin fakkaatu jechuudha. Akka dhaabaatti immoo bilsaginnaan gaafii eenyu deebisuudhaaf jecha sirna federaalizimii kana ajandaa godheetiin kafideetiin dhufee jedhu kanan gaafadha jechuudha. Akka sadaffaa immoo Galatoomi. Lafan. Okay, itu bayyee eegalte. Ka sadaffaa amma akka yaa'u hoogganaa paartii KFO'ti lafatti qabatamaa jechuudha. Uummata ijaaruudhaan sirna kana dura akka dhaabbatuuf uummanni qabatamatti maal hojjechaa jira akka jedhudha jechuudha. Sirni kun gaariidhaan beekamaa yaa uummanni illee sirna kana dura dhaabbachuu danda'u qaba. Lafatti uummata ijaaruudhaan uummata gurmeessuudhaan jechuudha. Sirna nama nyaataa kana dura akka dhaabbatamuuf qabatamaa maaltu hojjetamaa jira. Nuyi amma akka naannoo keenyaatti miseensummaayyuu barbaannee hin garuu carraa miseensummayyuu argachaa hin jirru. Qilleensa irratti qofa haasa'amee immoo waan kan hiikuu hin danda'amaa. Kuuwwan karaa waraanaatiin illee hojjechaa jira garuu gara karaa nagaatiin qabsoo geggeessuudhaaf immoo dura dhaabachuudhaaf qabatamaan laftumaa hojjetamaa jira. Kanumaan gaafachuu barbaada. Galatooma. Sagaleen illee waan ta'eef dhiifama. Ayyee galatoomi ulfaadhu atillee gaafilee murteessuu lamaan sadan tokko kaasee jira. Nama biroo sarara irraa qabna. Waan irraa mari'achaa jirru quba qabdaa? Indagaama. Itti fufsi dhaggeeffachaa jirra maal? Dhimma Diradawaatii fi dhimma Finfinnee kanarratti Oromoon kan duuteef kan wareegamteef dhimma kana Oromoo ammoo waan biraa moggaa deddeemurra Oromoo waan kanarratti qeerroo fi karreen duraan qabsoota naqamsiiftee isa wajji dhaabbannee asiin geenye amma jara kana harka buuti. Uummanni Oromoo amma biyya keessa jiru rakkoo beelaa fi waan adda addaatiin rakkachaa jira. Qeerroo waan nyaata dhabeen mana galeen sodaatee bilishaan ulaa dhaabbachaa jira. Dhimma kana Oromoon gabbaatee bista akkatti irraa dubbachuuf wal sodaata. Ollaan ollaa sodaataa jira amma Oromoon. Ollaan ollaa kan sodaataa jira. Maaliif waan xiqqishoo bu'aa xiqqoo sadiif jecha Oromoo booda
jaarraa meeqaaf cabooftee tutana cabsaa jira isin galle namaan jechaa jira kan barateen ka barate Oromoon amma yeroo kanatti maal gochuu qabu akka Jawaar maal godhuu akka qabu qabsoofne akka tarsiimoo duraan baafanne saniin itti fufuudhamoo tarsiimoo inni barbaadu saniin isa wajjin dhaabbattu walamantaa as keessatti oofuudhaaf nuti qeerroo wal jaarree oofuudhaaf maal akka godhuu qabnu nu waggaa dhaabbatee nutti agarsiisee asiin akkana ta'a akkana jaaramaa jechuu qofa waan nu baasu namni taa'ee fi miti namni ka'ee fi miti qeerroo fi qarree wal jaartee ka'uudhaaf karaa nutti agarsiisuu qaba dhimma didadawaa dhimma lubbuuti dhimmi finfinnee dhimma lubbuuti harargeen akka harargetti finfinnee irratti nu gabaabsi obboleessa kiyya finfinneedhaaf qabsaawaa turre dirqaawaa kana ammaaf lafa haanu teessu hin tuqinaan jechaa ture turullee gaafachaa ture amma immoo gaafachuudhaaf maal godhuu qabnaa tokkummaadhaan harargee shawaa osoo hin jennetti oromoon tokko ta'ee dhimma finfinneetii fi dirqaan furmaata ammatti hirkatu qabdi dhimma akka bira qotaneetti dhimmi lamaa dhimma lafee waan ta'eef kanuma sanuma nama himu. Ayyee galatoomii ulfaadhu waan bilbiltee fi egaa daawwattoota hordoftoota keenyaa gaafileewwan keenya gama keessaniin isin nu kaa'anii yoo yeroo qabaanne deebinee kan walitti deebinu ta'a yoo yeroo nutti gabaabbate ammoo yeroo biraatiif bulfanna Jawaar gara keettiin deebisa gaafileewwan siif ka'aa turan qabattee teleetiin abdii qaba. Mee gaafileewwan amma sii ka'an irraati haa kaanu gaafilee ati irra dabartee yoo jiraatte siifin si yaadachiisa yaadannoo qabachaa turte waan tureef deebi. Gaafin dura think sheekaa birraa dhuftee namni biyya alaa kun hamileen isaa bu'ee akkasii miti bar kaab keenya namni keenya biyya alaa kun erga qeesaatirraa ka'ee qabsoo keessa jira. Eega qeesaatirraa beegirraa haa taatu anniyyarraa haa taatu sawweenarraa haa taatu gaafa ka'eerraa kaasee tokkoffaa hedduun isaa namni biyya alaa jiru kun qabsoodhaaf sirni Haayile Sillaasee sirni Darguu sirni Wayyaanee buqqaase saba qabsootiin buqqa'e mooraa buqqaa Jibuutiidha Soomaaliyaa Keeniyaa dhaqe samboodii Yamancee Suudii ture Suudiirraa Yuuroop dhufe Yuuroopirraa Torontoo Minesootaa bakka adda addaa kana dhaqe jechuudha. Bara kana hunda keessatti qabsoon dhiibne jiruusaa mee nama beektan kana lallaala nama keenya ka Minesootaa jiru ka Torontoo jiru ka Berliin jiru kan galaaltanii ijoollee daaddaa teenyaa osoo warri duraa kan galaaltan the core of it jiruu fi jiraateen beeku uummata kanaaf jiraachaa ture. So there is an exhaustion ifachuunis akka jirtu barbaachisaadha. Maaltu ifachiise? Tokko dhiibee kuma lamaaf saddeet waliin dhiibne jiisine sirna gita bittaa alagaadha. Haara galfanne waggaa jee yaadu warri inni ilmaan abbaa gadaa jeen waggaa garagalanii gaddatti isa naqan gandatti isa cicciran tokko saboota laffaatiin xaariin tiyya ama 50 ama 60 taniin umrii tiyya ijoollummaa itti gube taniin qabbana Minesotaa keessatti ittiin rakkachaa ture kaniin gammoojjii Jibuutii keessatti ittiin rakkachaa ture haganumaa fi kajewu namni hamileensaa gad cabuun waan hubatamu jechuudha. So wanni amma waggoota asaana kana keessa ilaaltan waanuma 90 fi 2000 keessa yaadattan waggaa chaartaraa bahamee boodarra mooraa qabsoo Oromoo keessatti qoqqoodamni dhufu namni keenya demoralize ta'ee ture. Wanni 2012 irraa kaafnee hojjechaa turre maali? Uummata keenya caba hamileedhaa mudate kana hamilee isaa wal'aanuu irratti focus goone. What we were doing jalqaba 2006 irraa kaasee hanga 2010 jaarmaalee revive godhaa turre waldaa dargaggootiin sanboota charchiidhaan masgiidaan communityidhaan irratti hojjechuu turre diasporaa kana. 2012 irraa kaafnee mobilize godhutti eegalle Oromoo Firstiin OMN mobilize godhaa booda qabsoo deebinee we were able to restore collective self-esteem sanbooda take off goone jechuudha. Mekaanizimii mataa isaa qaba. So hedduu hamileen isin bu'in wanni amma biyya alaa kan amma tokko hamileen lammaffaa immoo tokko immoo waggaa meeqa boo qabsoo kana keessa ture
mi amma dhaqeetiin biyya waa coradha jee ka jarri kunis lafaas lafees jala qaqqabanii booda immoo nama meeqa kasaarsanii bar nama meeqaatu namni silaa namni keenya ka biyya alaati waa qabu hedduun isaa biyya dhaqeetii as rakkabee galee culoo fi culullee biyya jirtutti jechuudha. So recover godhaa jira nama meeqaa jira ka silaa wayyaa qabu ka amma deebi'ee gana ziiroo irraa eegalu jiru. So don't be rough on our diaspora. Diasporaan keenya ni deebi'a. Ni deebi'a. Ni beeka. Akkaataa itti deebi'u waan hin beekuuf ni deebi'a. Don't worry. Maaliif at the core of it diasporaan keenya sabboonaadha. At the core of it uummata fiitiif jiraata. Jiruu fi jiraatee hin beeku. Sangoona akka qaallichi takka mootummaan maallaqa IMF fudhachuudha. Miliyan 200 miti odoo biliyan 200 itti kennanii Oromoo irra fincaanaan goora turuu hin danda'u. You can take this to a bank. Biliyan 200 osoo itti kennanii dhimma sensitiif ta'e Finfinnee Oromiyaa irraa muraa. Dirree Oromiyaa irraa muraa. Oromiyaa qoqqoodee cicciree. Oromiyaan bar irsaasaan hin ijaaramne. Oromiyaan bar dhiiga goototaatiin qaqqaalii saba kanaatiin lafeensaa gaara mul'ataatitti fannifame. Gaara mul'ataatti dhume beegiitti dhume. Kaleessa ijoolleen teenya bishooftuutti jumlaan dhumte. Dhufe malee akka bubuutuun ganda keessaa guuranii aangoorra baasantuun yaaddu. It's not going to be that easy. When relax ta'e haasa'u maali? Let them try. Dhiira isaanii isaan uumamanii waan amma yaadan kan ittiin adeemanii. Sirbinaan ijoollummaa yaadadhu. Ijoolleen abaa'uudha. Gaafaan ijoollee amajjaa torba ta'u. Finfinneedha jirtu goojjoon tiyyaa. Namni dhumuugaa Finfinnee waan kanaa isiin beeku. The symbolic epicenter. Handhuura ogaa jennu bara. Handhuura ogaa jiddu gala Oromoof Oromummaadhaati. Tapha se'an tapha miti sun. There is no joke. Akka amma yaadan kanatti. Uummata reefu bilisii kaasee jira. Dhimma Dirreedawaas, dhimma Finfinnee, dhimma Afaanis uummata nutu irraa qabbaneesse maaliif? Mee ce'umsi kun bakka tokko haa ga'u san booda mariif marabbaadhaan uummattoota biyyaa wajjin mari'annee fuurra jenneeti malee akka amma isaan safaaxaa godhanii deemuu barbaadan kanatti galma Adaamaa keessatti iyya namatti babaasaa. That's not gonna work. Taphni akkasii hin jiru. Taphni akka isaan deeman sanitti Oromiyaan Oromoodhaaf it's not just about material gain. Sentimental value guddaadha qaba wanni kun. Akka isaan yaa'an, akka isaan yaadan kanatti miti. Akka amma baroota dabre kana maal odeessuu turan beektaa isinitti illee dheereesse. Namni keenya master plaanii kana nunnu qombaatirraa kaaseeti haga cinaaksanitti haga daawwee wallootitti namni ka'ee ka mormee akka fafeentu yaaddutti sulultaa keessaa dachii naa kennan jedhaniiti miti barra. Dachiin tufaamunaa abbaa Oromootu gulallee qofa osoo hin taane abbaa Oromootu hundaatii dachiinsa teenya jeeti namni kan ka'ee qabsaa'e. This is not a joke. Akka isaan yaadan kanaa miti. Kun waan laal waggoota 8 dabre kana miira Oromummaa cabsuuf akka namni Oromoo irraa abdii kutatu akka walirraa abdii kutatu hoggaa bineensa akka baay'isaa qalbeessaa itti dulchisanii nama Wallaggaa Burraayyuu irratti kitifan akka namni Wallaggaa Oromoo fi Oromiyaa irraa abdii kutatuuf it is a by design. Risa qorannoo tokko godhaatiin jira. Yaadattanii gaafa abaa'oon galu waan Burraayyuu godhaa turan san intelligence Itoophiyaatii godhaa ture. Shakkaatiin ture amma pruufin qaba warra hirmaate ragaa wajjin hin qabama. Wanni godhaa turan san Shaashamanni irratti wanni isaan godhaa turan san yaadattanii jeequmsa Hararitti uummata Amaaraa fi Oromoo jidduu godhaa turan san ijoollee basaasa dheengaddaa saaxilu kana faatu santu godhaa ture. Yaadattanii walitti bu'iinsa Somaalee fi Oromoof Dirreedawaa keessatti tokko sabni hundi Oromoo akka sodaatuu fi Oromoo akka jibbu. Lama Oromoon tunuu akka wal jibbitu. Gadi bu'aniiti barra. Anniyyaa fi afran qallu. Asitti amboo dhufanitti waddeessaa fi maali? Nama keenya qabalee walirra ijaaranii akka namni aboo wanti Oromoo jamtuun bu'aan qabdu tiyyaan na baasii obboleessa akka shakkurratti dalagan jechuudha. Isaan qoqqootuu ni beekan nummoo tokkoomsuu ni beekna jechuudha. Isaan cicciruu beekan nu wali hodhuudha beekna jechuudha.
magaaza isaaniitiitu caalaa fi marfeeteenya caalaa baran wallaalla kana sanii ittiin deemna.